Kanaafuu karaan budaan itti yaalamu karama lama. Budaan nama guddaa kana fuutee qabritti galchite, ajjeeftee, وتدخل الجمل, gaala guddaa hagana gahu kana, وتدخل الجمل القدر, okkotee distii keessa isa galchite, cicciramee dhume. Nama zikirii hin qabne, nama of eeggannoo osoo hin godhin of gatee taa'ullee, yoo iji jismii isaa seente yookaan immoo isa waraantee jiraatte, karaawwan ittiin of keessaa baasuun danda'a. Namni budaa nama nyaatu kun lama qoodama. Tokko nama beekamu, tokko nama hin beekamu. Kama beekamullee tahee kasii ajajamuu fi ka yoo itti dhayxee ati waan kana itti dubbatte sin dhiifne jira. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Namni du'aa'ii tana ganama sadi jedhe yeroo sadi. Tufuu waan jedhamu jira. Dubartoonni yeroo hedduu daa'ima yookaan ammoo waan wahii argan tuftuu jedhanii tufantu jira. Mee wanni kun homaa inni tooftaawwan kanneen keessan galu? Mata duree jinni baasuu, budaa baasuutiin gochoota fofokkataa, waan sammuun namaan fudhan, waan gariin islaamummaa keessaa nama baasu wal fayyadamu jira. Warri budaa yookiin jinni waan kana yaalla jedhan. Budaan waan laaftutti qaama namaa keessaa baatu. Waan of cinqanii of rakkisanii balbala hunda dhaqanii waan hunda haasawan taane, jechoota hin taane, gocha hin taane hunda keessa galanii miti. Ka aadaa nuti ta'ee uummata keenya keessatti hafe, haga sheekni dhufee namatti qara'utti budaan hin baatu jedhanii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenya, har'as waa'ee budaa kutaa sadaffaa isaa qabannee dhiyaannee jirra. Ustaaza keenya waliin istuudiyootti argamna. Sagantaa kana haga dhumaatti hordofaa, waliif qoodaa isiniin jedha. Akkasuma namoonni karaa yuutuubiitiin daawwattanis, karaa foddaa tiiviitiin daawwattanis, hundi keessaniyyuu walii dhaamaa, walii dabarsaa isiniin jenna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yeroo hedduu irra deddeebitanii istuudiyoo keenyatti dhiyaattanii sagantaa kana dhiyeessaa jirtanii, galatoomaa, ulfaadha isin jechuu barbaada. جزاكم الله خيرا. Rabbi har'aan nu gahe galanni haa ga'u. Mee sagantaa keenya akkuma itti fufitti jira, ka iddoo dhaabne irraa itti fufuu qofa. Yeroo darbe keessatti waa'ee maalummaa budaa, akkaataa itti budaan nama nyaachuu danda'uu fi budaan ilma namaati moo nama waan biraallee nyaachuu danda'a waan jedhu keessatti kutaa tokkoffaaf lammaffaa keessatti dabarsinee jirra. Kana qofaa miti, ilmi namaa martuu budaadha moo nama muraasatu keessaa budaadha waan jedhus bal'inaan kaasnee jirra. Budaa jalaa ni'ima dho'ifachuun ta'a, akkaataa itti dho'ifatanii fi maaliif akka dho'ifatan bal'inaan keessa deemnee kaasnee jirra jechuudha. Har'a ammoo qabxiin ittiin ka'uudhaaf dhufne, budaa jalaa akkamitti of eeguu dandeenya? Akkamitti of eega ilmi namaa? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamu sagantaan kun sagantaa guddaa, bal'aa, sagantaa barbaachisaa fi isa ummata keenyaa ifa baasuun dirqama ta'u, ulama'aa fi du'aata keenya warroota beekumsa gurguddaa qaban qabxii kana akka mihraabaa fi minbaraatti, akka muhadaraa gandaatti, akka muhadaraa gurguddaa biyyaatti, akkasuma kitaaba afaan adda addaatiin barraa'utti, akkasuma sagantaa televizyiinaan, satalaayitii yookiin immoo mass media yookiin social miidiyaadhaan dabarsaniif kaka'umsa ta'a jedheeti malee, beekumsa isaa qabaadhee, ilmi isaa guddaa san qabaadheeti miti. Waanuma kutuba duraan qara'aa turree fi kitaaban dubbifne keessattii fi akkasuma muuxannoowwan warra muuxannoo qaburraa arganneen uummata keenya biraan keenya jenneeti malee, ilmi isaa isa haqiiqaa, isa dhugaa, isa guddaa harkaa qabaanneeti miti. Waan balleessine, waan keessatti dogongorre, jahlii fi yookiin jallina shayxaana irraa ta'a. Wanni tolchine kan haqa isaa dhugaan itti gallu ta'e sun tola rabbii irraa ta'a. Ammoo qophiin kun qophii barbaachisaa ta'uu, hagam akka yeroo ammaa uummanni keenya dhimma falfala, waa'ee budaa, waan adda addaa kanaan miidhaa hamaa keessa jiru, jiruun isaa faca'ee, garii namaa ilaalchi inni budaadhaa qabu, ilaalchi inni sihrii qabu, ilaalchi inni jinnii qabu, ilaalcha haga sadarkaa waan hunda shakkuu, gaaddidduu hunda jalaa dammaquu, yoo bubbeen takka bubbifte sihriidha yookiin budaadha, yookiin xiqqoo waa gufate ijanna tuqee waan hunda shakkuu sadarkaa bira gahu, gariin immoo dantamarraa dhabee of gatee of irraanfatee, dhikrii rabbii hin jiru, salaanni hin jiru, ibaadaan hin jiru, jismiin isaa banaadha. Dhukkuboonni kun wayita dhufan qaama isaatti akka seenan godhe. Kana hunda jalaa baraaruuf yaadachiisni, dammaqiinsi uummata keenya akka kennamuu qabu jenneeti. Qabxiiwwan dabarsine keessatti baay'ee bal'inaan irraa kaafnee dubbannee turre. Akkuma beekamu Wanti nama eegu lubbuun abbaan hin eeyne torban hin eeyduu yookiin amatan eeyduu jedhan. Eegumsi of tiksuun tawakkula irraa tokko. Laa yunaafi tawakkul bal huwa tawakkulu. Tawakkulan balleessu rabbi irratti irkachuu dhabuu miti. Of tiksuun sababa qabachuun wantoota silaa sababa jedhamanitti rarra'uun tawakkula cabsan jechuu miti. Namni Nabi Muhammadirra sallallahu alaihi wasallam rabbitti tawakkula godhu hin jiru. Namni Nabi Muhammadirra rabbiin abdatu isaanitti irkatu isaan rabbi irratti irkatu Nabi Muhammadirra hin jiru. Akmalul mu'miniina iimaanan ka rabbiin subhaana alladhii asraa bicabdihi jedhee alcabdu taam gabricha haqa gabrummaa guute rabbi isaatii bule ta'uu rabbiin qur'aana keessarra gaabahe ta'uu wajjiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokkoffaa sababa irratti irkachuu osoo hin taane sababa waa naa godha osoo hin taane sababni sababa ta'aadha. Kanam haqiiqatti nama tiksu Allah. Sababa qabachuun kee min asbaabi tawakkul. Gaafa hijiraa deeman sahaabonni hedduun farda yaabbatanii meeshaa isaanii fudhatanii ifaan ifatti baasanii godaanan garuu rasuulli hin dhokatan. Waan isaan dhokataniif looyinummaa yookiin immoo tawakkula dhabuu osoo hin taane Nabi Muhammad shaari'a karaa baasu jiran. Isaan duuba ummata balaayina dhufu taa'a haga guyyaa qiyaamaa. Kan karaa isaan irra bahan kanarra bahuu taa'u. Ka adeemsa isaan ittiin deeman kanarra deemuu taa'u. Namaa fakkeenya godhaa waan jiraniif laqad kaana fi rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoon gaariin fakkeenyi gaariin moodelli gaariin Nabi Muhammad irra isinii kaahame isaanitti hidhadhaa jedha Rabbi. Hijiraa wayita bahan rasuulli siistama namni hooggansarra jiru tokko fayyadamuu qabu yoo hooggansi tokko cabe hooggansi tokko du'e miidhame wanni hoogganamu wanti inni tiksu wanni inni bulchu hamileen akka cabu waan beekaniif hooggantoota kamiifuu fakkeenya ta'uuf ammallee tawakkula keessatti sababa fayyadamuun akka danda'amu barsiisuuf mana Khadiija irraa halkaniin bayanii mana Abaa Bakriitiin dabaranii gaara Thawrii guyyaa sadachi dhukatanii gaala guyyaa baatii 4 dura Abaa Bakri Siddiq kireesse osoo dhukatan karaa Bahar al-Ahmar sanuu gara gadi aanuun karaa baharaatti gad dhiyaatu dhukataa lafa jallisaa karaa san dabaraa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galan. Kun tawakkula asbaaba sababoota tawakkulaa keessaa tokko. Akkasuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaakulu nabiyyiidha beellomaan hin godhu hin jenne nyaata. Sababa. Nyaataa miti kanam jiraachisu amma namni nyaanni wantoota sababa ittiin jiraatani malee jireenyaa miti inni jireenya of danda'e miti. Dhugaatiin wayita waraana seenan Rasuulli sayfii qabatanii sibiila uffatanii wantee qabatanii galan kun wantoota silaa akka balaan adda addaa wayita dhufu ofirraa ittisan sababa karaa kaa'uudha Rasuulli. Jaa'a ilayhi arabiyyun dhaata yawm guyyaa tokko tikfataan baadiyaa Nabi Muhammadin bira dhufee faqaala yaa Rasuula Allah yaa ergamaa Rabbii gaala tiyya haadaan hidhee Rabbi irratti irkatu wayyamoo gammoojjii keessa gadi dhiisee Rabbi irratti irkatu wayya jennaan iqilhaa wa tawakkal ala Allah hidhaatuma Rabbi irratti irkadhu jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf wanta kamuu balaa kamuu rakkoo kamuu akka nama hin saaxille gochuun iimaana irraayi. Lammaffaa wanta Rabbiin walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka harkuma keessaniin fuutanii balatti of hin buusina rakkoo keessa of hin galchina jedha Rabbi. Namni lubbuu isaa wanni kun rakkurraan nagaya namiidha balatti na buusa jechuu osoo beeku itti deeme guyyaa qiyaamaa gaafiidhaaf dhiyaata. Rabbiin biratti yakkamaadha. Ibnu Teemiyaan maal jedhe? Rahmatullahi alayhi. Namni tokko nyaata tokko osoo beeku nyaata kana yoo nyaadhe na bokoysa na dhukkubsaa osoo beeku yoo nyaatee dhukkubsate Rabbi isa gaafatedha qiyaamaa. Haraama shari'atti lubbuun siif hin kennamne si kennamte malee. Kanaaf namni summii dhugee du'e guyyaa qiyaamaa jahannamin keessatti summii dhuga. Namni billahaan of waraanee du'e guyyaa qiyaamaatti osoo ibidda keessa jiru billaa itti kennanii guyyaarra of waraana. Homa ittiin dabre san of godhe san. Homa saniin azabamaa. Kanaaf sababni barbaachisaadha. Kanaaf namni tokko budaa yookiin waan akka hinaaffaa adda addaa irraa of tiksuuf tokkoffaan attawakkulu ala Allah. Rabbi irratti hirkatu. Waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh. Namni Rabbi irratti ergate Rabbi isaaf gahaadha. Wanni tokko isan tuquudha. Tawakkulli. Lammaffaa addu'aa. Du'aa'ii jabeessuu. Ganamaa galgala akka Rabbi balaa adda addarraa isa tiksu. Akkuma hadiisa hedduu keessatti Rasuula Rabbii irraa du'aa'iin balarraa of tiksuuf kadhatamu Nabi Muhammadiin. Irra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatanii hadiisa tawaaturaa fi ahada hadiisa hedduudhaan dhufte Rabbiin kadhachuudha du'aa'ii. Inni sadaffaan adhkaaru sabaahi wal masaa. Dhikrii ganamaa fi galgalaa haffaduu. Yoo haffazuu dadhabanis kitaaba afaanota adda addaatiin hiikaman. Fakkeenya kitaaba yeroo hedduu biyya keenya keessatti uummanni keenya irraa fayyadamu Hisnul Muslim Adhkaaru Sabaahi wal Masaa kitaaba al-Adhkaar jedhu jira afaan Oromootiin jira afaan Amaariffaatiin jira. Kitaabni sun waraqata xiqqaadha. Qubeedhaa fi barreeffama si'a namni jireenya. Nama itti fayyadameef jireenya. Kitaaba san namni jechoota muraasa dhikrii ganamaa ta rasuuli rabbii wayta lafti bariitu. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نمني دعائتنا غنم سدي جديرو سدي وياس لا يضره شيء وأن تكو سندر رسول من سم وسحر تك أذكار صباح في مساء جدني كعلماء هدو ولتولن تجرى كون السري مثل العلماء هند يوجد تبريدة ركون قبل garuu keessaa muraasa qofa yoo jette gahaadha. Namni qul huwallah yeroo sadi qare qul a'uudhu rabbil falaqiin qul a'uudhu rabbi qawaaqil suuratul suwara qawaaqila jedhanii walitti sadan. Namni qawaaqila sadan qare qul huwallah qul a'uudhu rabbil falaq qul a'uudhu rabbin naasi yeroo sadi ganama ganama qare guyyaa san wanni tokko san tuqu. Adkaara masaa'atu jira tagalgalaa wayita aduun gadi dhiitu. Bismillaahi alladhi laa yadurru ma'a ismihi tamareef jenne san. Ganama wayita manaa bahu bismillaahi tawakkaltu ala Allah. ولا حول ولا قوة إلا بالله. تنما جدين من يوم أنا به ويتسوى أرديان سمي رابو أجل رسولي إسا تكسو غاردي شيطانني إسا دوكا إسا فانا ديمو في ديمان كقويا إسا بليسوف كرور فتن ملائكة سمي قبو أرغني ارجعوا دتشا أجل أفدو بدي بيئة نمتشك آدتك فمي إيغامي وان إسا إيغو إسا إرغامي أفدو بدي بيئة أجل دعاء إيغامي تنم دقيقة أغم فرد سكندي بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حقنا قفا جتشو نمني جنو إسا تكفر حقنا جتشو أبو الآن مو وان هند كيسة تكفو وان هند جلات جباء ولو نمني كناف ذكري قبابة تتكا كان تعبي اللي نقبني كتابة كيسي كاتي كتابة يوم تهرأ أبليكيشنين ذكري قو تجرى أبليكيشن وان ذكري موبايل الرتي كجدي سيادة جيسو جرى جدي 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 سيادة جيسو قرين ما جدي تنا سبحان الله الحمد لله كما لي جدو كان أفجلك هاي آدا قلتك آما قلتك دنترا أبجرى قرين ما كون اللي سريمتي الذكرين ويتجدن تأفانيك وفامتي. ابن القيم أفريد تقود ذكري رحمة الله عليه أكاتا نمني ذكري تقولوا حال أفرق أبالي قرين ما الربان جدا قلبي قبان قوي قرين ما قلبي ما يادتا الربان قبان قوي قرين الربا في قلبي لا ولدت جدا جدا قرين مو قلبي فربان لين جلو يادته أفرن كان قدامي كيسا إني في لمن كأرمني قلبي يادتا جتشوتا سمعنا إساه بتا توكلا في وانت إسا كيسا جلو ما أنا إسا قد فجين إرد يفتا يفنا إسا كنا أفانين جتوزو يفيدك فايدة الدنيا كلا قفا إسا سدي أفرفان وانتوتا نعمة ربي ستنقلاسه نانو حسدي يوكين نما هنا فاقبو يوكين نما إجان شكمو يوجراتي كان بيكتو يوكين كان أجيس يوجراتي إدو أكاسيسا نرى فقاتشو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ديسك يستي مالجدا من سمع بالدجال نمني دجال قرنان أفاجرات أجيسا فلينأ عنه دجال الرا قرنان هاليتو جلان دجال دجال تديمون رسول ربي نوغن دجال يوني قرنان أفاجرات يوني توبيا سين هجرات أجيتي قرا كينيا جلابدي يكير كينيا الرا قرا كلاتيس جلا ملكي دا كمال كنا بلا بربادني تلاقو أوركا عشريات بلا يور أفاجرات تهاجا دندي سجلا ديم جلا ديست رجا كان علماء هدون ومفسرتوني لفكاهن قافا نبي الله يعقوب إسرائيل عليه السلام أبوليوان يوسف إيجا جربي لهني Rakkoon Kan'aanitti buute deemaa qamadii nu barbaadaa jedhee wayita inni ergu ijoolleen akka malee babbareetti. Ijoolleen Nabi Yaaqub hin bareeda. Yaaqubiin ka dahe argate eenyu? Ishaaq. Ishaaqiin namni dahe eenyu? Saara. Saara. Saaraan bareedina irraa beekamtuudha jedhan. Beekamtu. Ajmalu nisaa'i ahli al-ard. Dubartii gadaa san jirtu keessaa bareedinaan tokkoffaan isiidha jedhan. Saara. Bareedina san achii dhaalan jedha warri seenaa. Yuusuf illee ta'e obboleeyyaa Yuusuf illee. Hattaa Nabi Yaaqubuun bareeda. Ijoolleen tun bare faqad ucxuu jamaalan wahiibatan. Fil jismi bareedina keessatti Rabbiin adda itti dhangalaase. Itti uffisee faaya bareedina. Wayita jala ergu Yaaqub. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. يا إلمانتية يرو كنعان الراباتني مصر إجبت قلتن بلبلة تقوى الجيساني سيننا بلبلة أددة يرو سنجرة بلبلة سديتك أبدي إلى مصر ورسينا ويتدبتو بلبلة غرغرات سينا مالف كان يجد جنان مجاهد إكريمان ولا معني مفسر توتا ضحاك بن مزاحم ولا معني مفسر توتا دري حتى إمام الطبري إمام البغوي أكثر رهدو مفسر توتا خاف عليه من العين بوداء الرد شك جدا بريدنا ويتولقهنيا أن كون سما ولا كان سمي هرج آتي بريدنا كنان رفة قلبي نما ويتبريدنا كان أرجو كناف أكا لئلا تصيبهم العين أكا إج سمي بوداء إسان هركون إسان أرجنف يا إلمانتيا ويتمسرين سنتن بل بل ففجأة غرغر بها هلا غرغرات إنجلا كلا دداتين كلا مصري كناف علماء الإسلام نمني إدو نما تكبودا قباتشو إساوكين هنافا وهي إسرا دقه نما سنجلاني إما إسار أكفتون إسرا فقاتشون ركوتو كونك أبو إنما برباتش سادا كناف نمتي وقبتي وان أما كافني كان يوغده ربي إسا تكساج علان وان ربي نما تكسو أمو كان كيسا قاف توكو توكو سو كانت تقف تكسيتو قدري ربي ويا توكو توكو صدركاكي ألفو في ربي ما سياسة راديكوف وفي سيادة تشيسوف قرماتا تك تكاف سر بوسو دندا ربي يرو توكو توكو eegumsi kun guutuun osoo jiru jalaa goraadhaan Nabi Muhammad dhikri dhabeetii miti ka sihiriin itti godhame qormaata isaaniitiif sadarkaan isaanii ambiyoota hunda haa caaluuf nabiyoonni isaan dura shayxaani tuqee jira Nabi Ayyuubiin shayxaani tuqee jira masii shayxaanaatiin tuqamanii jira Nabi Ayyuub Nabi Muhammadiin dura sallallahu alaihi wasallam waan ambiyoonni qormaataman hunda qormaatamee qormaata jarrilleen qormaatamiin kabiraallee itti dabalatee sadarkaa ol aanaa haa qabatu liyakuuna ashrafa alkhalq irra filamaa uumaan ilma namaa haa ta'uuf rabbiin sadarkaa saniin qabu yeroo tokko tokko qormaanni namallee tuquun mala rabbiin hin qormaatini qormaata rabbiin nurraa haa qabu jenna wallahu a'lam. Waan nun dandeenye rabbiin nurraa haa qabu. Maasha Allah. Kuni tooftaawwan yookaan ammoo karaawwan akka budaan naman tuqne ijji namaa naman tuqne ittiin ofirraa eeganidha. Aywa. Nama kana keessaanuu dabaree tuqe haa ta'u nama zikrii hin qabne nama of eeggannoo osoo hin godhin of gatee taa'ullee yoo iji jismii isaa seente yookaan ammoo isa waraantee jiraatte karaawwan ittiin of keessaa baasuun danda'ama. Qabxii itti aanu osoo qabxii kana naa kaastanii. الحافظ ابن القيم محمد بن أبي بكر قال في كتابه زاد المعاد كذلك في الطب النبوي هو كتاب سراجته وانجده budaan ijji budaa summiin budaa namni budaan nyaattu sadii jedhe. Yaadi kun sadii mire. Budaa summii isa keessaa baatu lama namticha summii rukuttu. Sadii. Sadii. Fakkeenya kanaa wayita kaahu dirree waraanaa lafa kaa'e. Dirree waraanaa keessatti ka xiyya darbatu namticha xiyya darbatamu. Namticha darbatamu. Sadii. Xiyyi darbatamullee haga fedhe qara haa qabaatu. Namtichi darbatullee humna fedhe haa qabaatu. Khabiisa nafs haa ta'ullee. Yoo inni darbatamu sun kaashifa aljismi jismiin isaa bana ما عنده ذكر ما عنده وقاية وان إسا تكسو وانتين يوكين سيكوريتين جسمي إسا تكسو ذكر إرى إبادة إرى هنجر يو أرقدت تدخله لا محالة شكيتا كما لقيتو مليت أيدي تي ضربة ميتشو الدنيا دري وراناتي دري ورانا كان كيسا كان Summiin si darbatu jira, ka jechaan si darbatu jira, waan fokkattuun si darbatu jira. Yoo namtichi immoo shaaki silaah meeshaa isaa qax godhee hidhatee xaxatee gubbarraa haga jalaatti of marsee security godhe laa yaktariquhu haaka godhee seenuu hin danda'u. Ijji budaa, ijji haasidaa, massiin shayxaanaa, sixiriin adda addaa cabsee seenuu hin danda'u. Wanni darbatamu sun seenuu hin danda'u. Seenuu hin danda'u. Yoo seene immoo yoo seenellee sadarkaa qaba. Nama miidhaa cimaa irraan gahu jira. Haga sadarkaa fayumriduhu isa dhukkubsee fayaqtulaha isa ajjeesu. Kama qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam al'aynu al'aynu haqqun law kaana shay'un saabaqa alqadar lasabaqathu al'ayn. Osoo wanni qadara Rabbii murtii Rabbii cabsee dursee ka nama dhahu jiraate silaa ija yookiin budatu nama cabsa jedha Rasuulli. Osoo wanni qadara dursu murtii Rabbii qadaa isaa dursu jiraate silaa ijatu budatu nama waraana jedhan. Akkasuma hadiisa biroo keessatti inna al-ayna tudkilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Budaan nama guddaa kana fuutee qabritti galchite ajjeeftee wa tudkilu al-jamala gaala guddaa hagana gahu kana wa tudkilu al-jamala al-qidra okkotee distii keessa isa galchite cicciramee dhume. Kanaafuu gaafa seene jismi isaa nama garii haga sadarkaa ajjechaa, garii haga sadarkaa dhukkubsuu, garii waan irraa laale san qofa miidha. Fakkeenyaaf funyaan itti bareede funyaan isaa akka madaahu, madaahu cabu. Yoo ijji isaa itti bareede ijji isaa sun akka baddu, gurri isaa itti bareede gurri isaa sun qaamarraa haguma ta'e haga sadarkaa gad bu'aatti jechuudha. Kana achitti laa shay'a homaa homaa nama dararu jechuudha kana bira yoo achi as ta'e. Gaafa budaan kun qaama namaa seene wanti ofirraa baasaniin maalii jette? Namni akkuma atuu beektu waa'ee budaa, waa'ee sihrii, waa'ee falfalaa maalii kana guddisee dhibema guddaa wahii kan fayyine musiibaa guddicha balaa addaa ta nama qabatte wahiitti hiikanii akkasumatti qabatanii nama tokko sihriin itti godhame jechuun kufee jira namni sun. Duniyarraa badee jira. Amma booda namatti hin deebi'u. Sararatti hin deebi'u. Jireenyatti hin deebi'u. Barnoota akkasitti nama murteessee lafa kaa'ee jira. Wahaadaa galax. Budaan, sihriin, jinniin naw'un min al-marad. Gosuma dhibeelee akka tiruu, dhibee kalee, dhibee bogoo, qaamni si madaahuu, saayikoon kee xiqqoo miidhamu. Homaa gasii sanitti hiikama malee waan biraatii miti. Hin fayya. Hin fayya. Haga sadarkaa balbala shirkii fi balbala falfalaa hunda dhayxee aqiidaan kee dhukkubsatee toohinni kee miidhamee qaama keetiin haga feete fayyi. Gabricha shayxaanaa taatee najisa dhuydee najisa katabdee akkuma dubbannee dabarsite Dubbannee jechuudha. dabarsine waa'ee Haga sihirii sadarkaa keessatti. waan dhukkuba fofokkattuu keessa galuu sadarkaa san ilaalu miti. Shay taafih inna kayda shayxaani Kaana da'iifa. shirri shayxaana dadhabaadha jedhe Rabbi. Ilmi namaallee dadhabaa godhamee uumame. Daciif fi kulli shay jedhe Ibnul Qayyim. Daarul Hijratayni kitaaba isaa keessatti waa hunda keessatti dadhabaadha. Namni yoo beela'e hin dadhaba. Yoo amuma tana nyaatee quufellee amuma dadhaba. Yoo hirriba quufellee hin dadhaba. Yoo hirriba dhabellee hin dadhaba. Yoo boohellee amuma dadhaba. Yoo kolfellee kolfi amuma isa dadhabsiisa. Wama hunda keessatti dadhabaadha ilmi namaa. Wa khuliqa al-insaanu daciifa. Budaan namarraayi. Daciif. Dadhabaa jechuudha. Kaydiin shayxaanaa waan akka sixrii waan akka massii shayxaanaallee shayxaanarraa inna kayda shayxaani kaana daciifa. Lachuu daciifa daciifa. Daciifni lama waliin gootu yoo keessaa tokko dadhabaa isaa humna isaa gadi tahe malee. Yoo tokko irra humna qabaate malee. Kanaafuu budaan waan laaftutti qaama namaa keessaa baatu. Waan of cinqanii of rakkisanii balbala hunda dhaqanii waan hunda haasawa hin taane jechoota hin taane gocha hin taane hunda keessa galanii miti. Kanaaf dhukkuboonni akka budaa, dhukkuboonni akka sihrii waan bakka guddaa kennanii fi of rakkisanii miti. Homa xiqqoodhaan yaalama. San keessaa jalqabni ulamaan Islaamaa budaa, sihrii, jinnii dubbannee dabarsinee jira mata duree kana. Garuu ka budaa waan takkaa lamatu adda godha. Karaa lamaani. Tokko addawaa'ul ilaahii. Qorsa yookiin qoricha yookiin dawaa gara ilaahiitiin dhufu. Wahuwa al-Qur'aan. Aayaata. Adkaara sahiha Nabi Muhammad irraa dhufe. Dhikrii. Wanunazzilu min al-Qur'aani maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin. Qur'aana kanarraa waan dawaa namaa ta'u, qoricha namaa ta'u isa keessa keenya jira Rabbi. Lilmu'miniin keessattuu warra isatti amaneef. Dawaadhallee rahmatallee. Damma Shifaa'u fiihi shifaa'u linnaasi jedhe Rabbi damma. Dayma dawaa ilmi namaa kamu irraa fayyadamu jedhe mu'minaa fi kaafirris. Wa amma alqur'aan lilmu'miniin warra isatti amane. Kanaafuu qur'aanni yookiin dhikriin haga yaqiina keetii haga ati itti amantu parsantaa yookiin dhibbeentaa iimaana keetiitiin si fayyada jechuudha. Lilmu'miniin waan jedheef sharxii iimaana godheef. Kanaafuu karaan budaan itti yaalamu karama lama. Tokko karaa dawaa ilaahiiti. Suni aayaata. Aayaanni illee qur'aana guutuu qaraa oolanii miti. Ka namni hundi haffadee qomatti qabatee ofii isaatiifuu ofitti qara'uu danda'u. Wanti amala dogongoraa ka aadaa nu ta'ee uummata keenya keessatti hafe haga sheekni dhufee namatti qara'utti budaan hin baatu jedhanii yaadu. Namni yoo imaana qabaatee yoo dhikrii homaa haga beekuun tokkoffaa jedhan ulamaa'ni ta namni namatti qara'urra ta abbaan ofitti qara'utu irra caala jedhan. Yoo abbaan ofitti qara'uu danda'e yeroo gariin dhogga jinniin yeroo garii sheexaanii yookiin budaan ni dhogga ofitti qara'u. Of wallaalchisaa waan ta'eef. Yoo sadarkaa san ga'e sun nama biraati. Dhibee nama birootti tarkaanfatee jira. Amma yujiibul muxxarra nama cinqame namni cinqame abbarra namni cinqamu jira. Jiru. Dhibamarra namni dhibamu jira. Rakkatarra namni rakkatu jira isarra. Madaan ibiddi ibidda abbaa irra bu'e gubadha. Hanga ofii yaqqansu hanga ofii dhukkubsatu ofii isaatii itti imaanaan ofii isaatii of yaalu namni haga isaatti isa yaalu hin jiru. Eenyutu haga kiyyanna akka jeela itti sareen. Kanaaf namni jalqabumaa yoo sadarkaa of wallaaluu sadarkaa dadhabuu bira hin gahin qur'aana ofii isaatii suuraa Faatihaa jalqaba suuraa Baqaraa aaya 5 aayatal kursii آمن الرسول سورة القلم وإن يكاد الذين يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر آية مسنجد يا قدومات آية قدوماتي قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس قل هو الله قل يا أيها الكافرون حقا نميران علماء كان أجتي yoo dabaltee kana caala of bareechuu barbaadde malee of dabaltimaaf barbaadde malee kanaa olitti wanni of cinqanuu hin jiru. Irri hedduun hadiisa rasuula rabbii irraa dhufe aayata kanarra marsa. Kana achitti hin ta'u miti suuraa tabaarakaatti dabaluu dandeessa. Aayata hedduu jira itti dabaltu. Ta budaa wanni wa in yakaadu allaziina yuzliquunaka biabsaarihimi budaaf itti dabalan ulamaa'ni. Adkaara keessaa bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay. بسم الله يرقيك ومن كل داء يؤذيك. بسم الله yeroo torba bakka silaalatu san qabdee jechuu kana achitti wanni of cinqaa oolaniif hin jiru. Hanga muraasa kana. Akkuma soo sagantaa waa'ee haqiiqaa jinnii keessatti dubbannee dabarsine ibnu Imaamu Ahmad. Yaqiina irraa haga sadarkaa kophee fuudhee itti erga. Kophee fuudhee bakka isiin jirtutti. Kophee isaa itti erga. Kophee tanaan dhayaa jedhe. Kophee tanaan rukuttan hin baay'ee deemaadhe. Kuni wal caalmaa imaanaati. Sadarkaa imaanaatii wal caala. Akkuma Ibn al-Qayyim al-Waabil as-Sayyib keessa jedhan rahmatullahi alayhi. Albeen haga feete yoo qara qabaatte irreen abbaa jabaa yoo ta'e malee murtu jedhe. Haga jabeenna irree keetiitiin albeen ta'e waa murti. Irreen ambaan asitti al-yaqiinu wal-iimaan. Iimaanaa fi yaqiina. Albeen immoo qara qabdi wahuwa dhikru wal qur'aanaa fi hadiisa yookiin adkaara rasuula rabbii irraa dhufe. Tun achitti tadawaa ilaahii. Inni lammaffaan ruqyaa. Ruqyaan akka ibnu al-Hajar al-Asqalaani rahmatullahi alayhi Fathul Baarii keessatti dubbatetti ajma'a al-ulamaa'u ala jawaazi ruqyaa. Ruqyaa gochuun nama akka dhukkuba dawaa jinnii budaa sihirii yookiin dhukkuba akka qaajjibbuu bofaa waddame yookiin waadame. Ruqyaa gochuun ni danda'ama irratti ulamaa'ni walii galanii jedhe. Ijmaa'a. Ruqyaa fi daawaan ilaahii garagara? Ulamaan gariin gargar jedhan. Ulamaan gariin warra tokko jedhu jira. Dawaa wanni qur'aana fi hadiisa adda baasanii fi ruqyaan kun wantoota biroolee ka dabalatu jira jechoota biraa. Waan athara yookiin hadiisatti hin galle hadiisa irraan dhufin jechuu yookiin waan akka dawaa baalaa qorsa adda addaa illee makata. Kanaaf ulamaan gariin addatti baasan. Walitti illee yoo qabanii ruqyaa jedhanii rakkoon qabu ulamaa'ni gariin. Kanaaf jawaaza ruqyaa ruqyaan akka danda'amu Ulamaa'ni walii galanii jedhe. Ulamaan gariin wanni kun ijmaa'a miti. Seera ijmaa'a keessatti ijmaa'ni waan cabuuntu jira. Kharqul ijmaa'i waan jedhamu jira. Ulamaan gariin achi as khilaafni adda addaa waan ka'eef osoo qarniin sun hin qarniin ijmaa'a waan kanaan dabriin mas'alaan biraa ta waan tana cabsitu waan kaateef mas'alaa tana ijmaa'a jechuun ni ulfaata ulamaan jedhanii Ibnu Hajar al-Asqalaani harkatti qabanillee jira. Garuu ijmaa'atti dhiyaatti. Ijmaa'allee ta'uu baattu. Ruqyaan sharxii yookiin ulaagaa sadi yoo guuttatte ni taati jedhe. Tokkoffaa an takuuna bikalaamillaahi wa biasmaa'ihi. Kalaama rabbii wa huwa alqur'aan wa biasmaa'ihi maqootii isaa gaggaarii ta hadiisa sahihaa fi qur'aanaan aayataan sabate mirkanaa'e. Isii tanaa yoo dawaa namaa goote namatti qaraate tokko. وأن تكون باللغة العربية أو بما يعرف معناه تكا لغة عرباته تكا وان هيكن إسا بيكم afaan biraallee ta'e waan hiikni isaa beekamu dawaa gochuu yooma qur'aanaaf hadiisa keessatti illee dhufuu baatte garuu qur'aanaaf hadiisa falleessuu hin qabdu yoo waan hiikni isaa hin beekamne ta'e tamaa'ima yookiin immoo wantoota akka jechoota xalaasama waan akka shayxaanni koodii shayxaanaan wajjin haasa'anii lugaawwan shayxaan yookiin jinniin fahamu waan ta'eef kanaaf hin ta'u. Beekamuu qaba. Lama ulagaan. Sadaffaa وألا يعتقد الإنسان أنها تشفي بذاتها إسيت فيس جدي نمني تأمنهم قبل بل بذات الله ربي ربي فيس مالي إسين حقيقة متي السبب جدي أمنوا قاف ولا قاس دن كان قلت رقيان ندن دامتي رقيان الاتصال كرا حديث رسول ربي إراتين في تبودا أد تنام بودا إجا هنا فاتي الركوتي إجا دينكسي فناتين بودا تأنياتي رسول ربي إراك في الاغتسال لكتشو لكتشو جتشو مال جتشو حديث سهل بن حنيف سيناتاتي عامر بن ربيعة والجن إسانيك أمريكا إساك أمريكا تاجرو عامر بن ربيعة سهل بن حنيف ده إجا ركوتي بشانكي ستكون في سيكا قبل يرو رسول ربي صلى الله عليه وسلم باتني اتفيدا نساء رسول ربي مال جلني عامر بن ربيعة كوتو إيقاد رف جلني إيقانسس الرسول صلى الله عليه وسلم نمتتش بدات إينياتسن بشام فدة أكاتا إساء إمام الزهري لين ولا معنى هدو لفكهن بشام بوبو تقبو فتي فدة نمني سون نمني بدانا من ياتكل لما قدام توكنا ما بيكم وتوكنا ما بيكم كما بيكم اللي تهي كسي أججمو في كيو اتريت إيه أتوان كانت دبت تسنديف نجر كان أكم قراني رأتي رفنا بشام بوبو في الديتي أتشما كيسة ديكاتا هرك لمان ديكاتا أتشما كيسة ديكاتا هرك أتشما قد ديبس إيه بودا أفاني فنيان فرأتي أتش قد ديبس بودا يغسل وجهه بودا تشكيله إسا كان ديكا فولا يقديك بود تشكيله إسا كان يلا ينديك يمكن أكو موضوع تتلي وداتو لنا دا ولا ما نقرين وضوء كامل يمكن اغتسال كامل قوتت ما ترى اتصال أكو جنابة ديكاتو أكو جمعة ديكاتو تلي وديكاتي انت إيه بشان استنجابة هي فت إيه بودر أفان فنياني فرأتي بوبو كيس دابته جو هركا جربتا متى كانت جر كلتي كنان يروسدي كلتي كنا يروسد فينك إيه ديك أنسى كاملة تجويا جمعة أنا من ديكاتو يو ديكاتي اللي ركون قبل يو وضوء اللي تي وضوء كاملة كاملة قوتو يوتا إسو نما إسلام يوتا مسلمة نما بودا مسلمة نما بودا كافرة يوتا إموسوني أثر إسافو تسانيت رفوتا تينيا كوني بوبو في الدي أك رسول ربي إلا رفتيتشو حديث عامر بن ربيعة يوكين حديث سهل بن حنيف قبا سكيستي بوبو في الدار كاكي أفان فنيان لوكاتي دي بيفتا فولا ديكاتا شكل إسا كان عنديتا بودرة هركا مرقا كانت بشام بوفتي جلبكي كوريتنا achi keessa gadhiita harka bitaatti buuftee kurree jilbaa kee ka mirgaa irra keessa dhiita achi booda axraafa kotteete kottee miilaa kottee miilaan dhiita wadaakila izaarihi keessa huccuu qaamatti maxxanu yookiin jala kophee huccuu jala huccuu gara gadiitti aanu surree ta'e yookiin tooba ta'e ka jalatti itti maxxanu ka qaama isaa tuqu isa san jala bishaan keessa keetteetuma cuunfita yookiin waan akka koofiyaa amaamaa tiishartii waan akka boodii baafatee bishaan keessa cuunfa. Boodarra bishaan san fuudhee matarraa gadi naqa. Duubarraan Gannaqanii boodarra waan keessaa gannaqan san pooppoo san afaaniin gaggaragalchan jedhan ulamaani gariin. Hadiisa itti gannaqan afaaniin gaggaragalchan. Namtichi utuma san ka'ee deemaadhaan. Fasubhaanallah. Kun iccitiin kun maaliin akka akkas ta'e Rabbi qofa beeka. Summii kana rasuuli Rabbii kun waan rasuula Rabbii irraa dhufe sallallahu alaihi wasallam. Aamannaa bihi itti amannee jirra. Dawaan guddichi ta budaa ba'da Qur'aanaa fi hadiisa dhikriidhaan dhufe tokko tana. Yoo nama nama hin dhiifne ta'e namni gariin ati budaadhaa xiqqoo jetee shakkee Naa dhiqadhu. Naa dhiqadhu ati jettee nama si hin dhiifne jira. Kana ulamaani gariin ni dhorkanillee ulamaan garii Sheekh Saalih Al-Uthaymiin akkasuma Ibnu Baaz, Ibnu Jibriin ulamaani mu'asir ulamaani zamana keenya jaarraa kanaa fataawa isaanii keessa akka lafa kaahanitti ta'khudhu min atharihi faana isaa fuuta jedhan. Inni irra deeme. Faana isaa jechuun waan athara isaa waan isatti maxxanu. Waan qaama isaatti maxxanu. Qaama isaatti maxxanu. Fakkeenya buna dhuga hambaa buna keessatti hafu burcuqqoo inni keessaa dhuge weelkaa san keessatti hafu yookiin xaaqii koofiyaa isaa yookiin amaamaa isaa yookiin immoo Ibnu Uthaymiin rahmatullahi alayhi majmuu fataawa keessatti mujallada 9ffaa irratti akka lafa kaa'anitti biyyee inni irra deeme yoo jiidhaa ta'e. Kophee immoo lukaan. Atharuma isaa waan isatti rarra'u. Biyyee inni irra deeme jiidhaa yoo ta'e biyyee san fuutee xiqqoo bishaan waliin mayitee dhiqatta. Yookiin juusii wahii dhugee hambisa ta'a. Yookiin bishaan wahii dhugee hambisa ta'a. Yookiin tooftaa goota. Sagantaa affeerraa nyaataa gootee isa shakkite namoota keessa waamta. Harka pooppoo dhiisiftu gizee dhiixu. Dhiixu san harka isaa dhiqaansa san tooftaa gootee miidhaa dhiqatu. Harki qofti gahaadha. Afaan qofti gahaadha. Wama isatti rarra'u athara wahii. Gaafa kana goota tooftaa kana yoo kaafira ta'e amantaa biraa. Wudu'a na waddaadhu jechuun hin ta'u. Rasuulli Rabbii immoo sallallahu alaihi wasallam idha stugsiltum faksilu yoo nama tokko namni tokko ija keessa iji keessa rukutee dhufee isin gaafate naa dhiqaa jedhe dhiqadhaafi jedhan. Ulamaa'ni dirqamatti dhiqatuu qaba jedhan. Jaalatee osoo hin ta'in dirqamatti yoo ka beekamu ta'e yoo nama amanu ta'e nama namaa fudhatu ta'e irradiya bihi yoo nama namaa qeebalu ta'e namni gariin fincilee utaalee badhee bu'an dhiisu haga sadarkaa mana murtii si dhaabuu sadarkaa san deemuu danda'a. Aywa. Namoonni fudhatanillee jiru amma biyya keenyatti waan amala akkasiitu hin beekamne malee biyya birootti ija ta'ee hin shakkee jedhanii waan akkasii san hojjettuu mana keessaa fa'atu ijoollee fa'a dhahuu danda'a. Si shakkee ija ta'een yoo rahmata walii qabaate namni mu'mina wanni inni utaalee badhee bu'uuf hin jiru wanni kun salphinaa miti. Uumama Rabbiiti. Ilmi namaa kamuu qaba. Waan inni of keessa kaa'ee miti. Dhukkubni kun. Kanaafuu inni utaalee badhee bu'ee namni loluuf hin jiru. Garuu namtichi illee maqaa isa balleessuu hin qabu namni kun budaadha jedhee bakka hunda deemee himuu illee hin qabu. Iccitii walii tiksuu barbaachisaadha. Kanaaf yoo inni ka qeebalu tahe bifa saniin dhiisisuu dirqama dhiquu illee qaba. Yoo inni nama hin qeeballe yookiin nama hin shakkam nama hin fudhatan hin fudhanne tahe tooftaawwan amma jenne saniin ta'a. Yoo nama hin beekamne ta'e hoo? Yoo nama hin beekne ta'e. Akka budaan nyaatte beeyta. Kana ulamaan Islaamaa adkaara Qur'aana hadiisa rasuula Rabbii irraa ka dhufe itti qaraata sani achitti wantoota akka dawaa muraasa waan akka bishaan zamzamaa bishaan zamzamaa irratti qara'u bishaan zamzamaa mataan isaatu dawaadha. Dawaadha innu. Wa khayru maa'in alaa wajhi al-ard akkuma rasuula Rabbii irraa dhufe bishaan kabaja qabu irra filamaan bishaanii bishaanwwan addunyaa keessa jiru keessaa bishaan kabaja guddaa qabu bishaan faayidaa guddaa qabu bishaan zamzami jedha rasuulli. Akkuma hadiisa Hasan keessatti Aisha irraa thabate Aisha wa kaanat taxmilu ma'ahaa ta'khudhuhu Makkaa wayita dhuftu hajjii yookiin umraa dhuftu bishaan san waraabattee qalqalloo qiyyattee Madiinatti galti. Ma akkana goota jedhanii gaafannaan Nabi Muhammadiin isaanii qalqallootti buufatanii Madiinatti hin galan arge jetti. Kanaaf Rasuul hadiisa keessatti sallallahu alaihi wasallam hadiisa ulamaan gariin sahiha jedhanii gariin da'iifa jedhanii garuu raajixni hadiifni hasani. Maa'u zamzam limaa shuriba lahu. Bishaan zamzam homa dhugameef namaa ta'a jedhan. Zaata isaatiin fayyisaa miti. Ofii qaama isaatiin waa godhaa miti bishaan sun waa namaa godhaaf osoo hin taane sababa isaatiin Rabbi waa namaa godhaadha. Bishaan zamzam wayita dhugu namni ulaagaa sadii akka inni itti fayyadu tokkoffaa zaata isaatu na fayyada jettee amanuu dhabuu sababa isaatiin Rabbi na fayyada jettee of amansiisuu. Lammaffaan an taquuda caalaan teette dhugu. Lammaffaa wa an tadhkura Allah. Ulamaan garii istiqbaalul qibla qiblatti illee garagaluu jedhanii. Inni sadaffaa yookiin afraffaan bismillaahi jettee dhuguudha. Inni afraffaa inni shanaffaa immoo yeroo sadiitti adda qoodu dhugaansa akkuma bishaan kamuu itti dhuynu Dhugaatii kamuu itti dhugnu yeroo takkatti liqimsuu osoo hin taane akka shari'aa sadi sadiin sadi sadiin Hafuura baafataa jidduutti hafuura baafataa yeroo sadiitti fixu. Kun sunnaa waafaquudha. Wanni sunnaa waafaqu barakaa qaba. Wanni sunnaa rasuula rabbiitii wajjin wal simu waan barakaa qabuuf wantoota kanneen yoo godhan ni fayyadaa jedhan. Kanaafuu bishaan zamzam waan akka sihiriif illee fayyada. Waan akka ija jinnii budaaf illee fayyada. Waan akka budaa waan akka hisdiif illee fayyada. Keessattuu yoo qura'aana itti qara'anii muka sidrii baala torba muka sidrii baala torba jiidhaa dhaan tuman. Mukni sidrii hadiisa wanni dhufe hin jiru jedhan ulamaani gariin faayidaa isaa keessatti. Walaakin Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi kitaaba dawaa'aa keessatti hedduu irraa haasa'e faayidaa isaa mujarrab shay mujarrab waan xiinxallamee qabatamaan dawaan irra gahame wanni hundi hadiisaan dubbatamuu hin qabu. Wanni dawaa keessattuu wanni jireenya namaatti rarra'u waan zamanni adeemsa zamanaa keessatti jijjiiramaa dhufu hundi isaa hadiisaa fi quraana keessa barbaaduu hin qabdu rabbi balbala isaa banee dhiise. Kanaaf waan akka bishaan zamzam ulamaani gariin bishaan roobaallee barakaa qaba jedhan bishaan afurii qoodama bishaan bishaan sadarkaadhaan irra filamaan bishaanii aktarri irra hedduun ulamaarra jiran bishaan quba nabi Muhammad keessaa yaa'e bishaan barakaan barakaa fi ulfina guddaa qabu bishaan quba rasuula rabbii keessaa jige kama thabata fi sahiih gaafa nama 1300 yookiin 1500 bishaan quba nabi Muhammad keessaa gad dhangala'een dhuganii horii obaafatanii ittiin miiccatanii ittiin qamashatanii bukoo ittiin godhatan. Sallallahu alayhi wa sallam. Bishaan lammaffaa maa'u zamzam sadarkatti ulfinatti barakatti. Innahu xa'aamu xucmi wa shifaa'un fi as-suqmi rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Inni sadaffaan maa'ul maxar bishaan samii bishaan roobaa wa anzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka bishaan qulqulluu barakaa qaban deeggarame samiirraa isinii buufne akkuma rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam wayita bishaan roobni roobu awwala wayita roobni jalqabu san mana keessaa gadi utaalanii rasuulli uffata ofirraa fuudhanii keessa dhaabatan. Innahu hadiisu ahdin birabbihi. Inni amma kana dhufaa jira jedhan rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam barakaa qabaachuu. Kanaaf ulamaan al-istishfaa hatta Abdullah ibn Abbaas wayita roobni roobu meeshaa isaa garii horii isaa garii bishaan roobatti gadi baasa. Barakaan sun itti haa roobuuf. Kun immoo waan rasuula rabbii irraa illee sabate. Ulamaan garii waan kana balbala yoo bannellee waan biraa keessa gala xiqqeessuu barbaachisaa ulamaan jedhan jiran. Garuu immoo egaa Rabbiin quraana keessatti bishaan barakaa ta'uu ragaa bahe. Akkasuma aayaa gaafa laylatul halkan badrii roobni badrii halkan gaafa jum'aa galgala gaafa bor jum'aa ta'uuf deemu. Eega badrii nabi Muhammad dhufanii qubatan sahaabota wajjin rooba roobse rabbi. Roobni sun rabbiin quraana faayidaa rooba san roobsuu wayita himu waliyudhiba ankum rijsa shayxaan shira shayxaanaa fokkina dhukkuba shayxaanaa isinirraa dhiquufi. Ulamaan garii rizii kana waan akka sihirii budaa waan akka ijaa waan shayxaanatti rarra'u kamuu bishaan roobaa ni fayyisaa ni baraaraa qulqulleessatti ulamaan gariin keessaa fudhatan jiran. Kanaaf bishaan roobaa faayidaa ni qabaataa li'annahu ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. بحرا في برتي فسادني mul'atee jira. Fasaadni kun immoo barakaa cabsa. Garuu bishaan roobaa bishaan ardii keessa miti. ظهر الفساد في الأرض والسماء إن جاني ربي. Kanaafuu bishaan roobaa keessaa baya. Ka roobaa keessaa baha samii dhufu. Ma'asiyaan ilma namaa hin dhaqqabne yookiin ma'asiyaan adda addaa tuqee barakaan irraa hin fuudhamne. Bishaan qulqulluu rabbi biraa haga qiyaamus ilaa qiyaamis sa'a haga gaaf duniyaan buututti bishaan roobaa faayidaa qaba. Kanaaf bishaan roobaallee ulamaan gariin faayidaa qaba jedhan. Inni afraffaa bishaan maa'ul bahr. Ulamaan gariin bishaan baharaallee aadaa mujarrab kama dhakara kathiiru min al-ulamaa bishaan baharaa yoo dhiqatan wantoota akka aynii budaa waan akka sihirii waan adda addaa hin fayyisa jedhan dhiqaansisaa ulamaan isaa isaan dhiqatuun. Kanaaf wantoota kanneen waan akka akkasuma zayita zayituun kunniin dawaa mujarrab kunniin waan xiinxallamee qabatamaan qoratamee irra gahame. Akkasuma hadiisa rasuula rabbii keessatti illee dubbatamee jira zayita zayituun waan akka athawm qullubbii adii rasuula rabbii irraa dhufee jira. Dhukkuba akkasiin fayyiftu rasuula rabbii irraa dhufee jira sallallahu alaihi wasallam. Habbata sawdaa habbata sawdaa illee dawaa habsuudaa gurraacha ka zayitii isaallee tahee jira isaa ka tumamillee tahee hafuurri isaa san keessa rabbi waan addaa kaa'e. Hattaa ulamaani gariin ka qullubbii athawm dawaa ulyoom jedhanii kitaaba allafan ulamaani qullubbii qofarratti kitaaba guddaa tokko barreessan faayidaa 70 achi keessa lakkaa'an dhukkuboota qullubbii yaaltu. Kun immoo ogummaa fayyaati waan nu galchee miti. Haga qabxii kana kaasuuf malee dawaawwan kunniin walitti yoo Walitti makaman rarra'alleedha. Walitti rarra'a. Fakkeenya hafuura qullubbii hafuura hedduu jinniin jaalattu miti. Jinni jaalatu. Warri budaa maalii wantoonni akkanaa summiin hin fedhan. Akkasuma zayita zayituun habbata soodaa zayitii isaa wantoonni kunniin mufiid jiddan waan qabatamaan qoratamee irra gahee ulamaan hedduullee mirkaneessanii mubaaha. Wallahu a'lam. Tooftaawwan hedduu kaasaa jirtanii mee ka haga ammaatti ani dhagahin garuu hawaasa keessatti yeroo baay'ee baratamaa tokko jira. Tufuu waan jedhamu jira. Dubartoonni yeroo hedduu daa'ima yookaan ammoo waan wahii argan tuftuu jedhanii tufantu jira. Mee wanni kun homaa inni tooftaawwan kanneen keessa hin galu moo waan hin jirre? Wantoonni akkana waan hin jirre. Tufuun erga budaan yookiin summiin sun qaama san seente namtichi san yoo namtichi sun tufeef lulluuqatuu reef jenne san keessa galuu danda'a. Bishaan lulluuqatu yaasara keessa galuu danda'a baada dhukkubsate booda. Garuu lafaa ka'ee yeroo arge qofa tufuun kun qubsaadha. Wallaala irraa mataadha kun. Tufuun maanaan isaa maal asitti? Tufuun kun ilaalcha warroota amantii Islaamaatiin alaa yookiin immoo ilaalcha dogongoraa hawaasa keessa faca'e. Tufuun kun amma as jira biyya birootitti immoo salli ala nabi isin jedhan. Yoo waa argan. Waan bareedaa itti arge salli ala nabi. Salli ala nabi. Gariin immoo Allahu akbar qul salaasaa isin jedha. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jedhe isin jedha. Kun kulli maa thabata. Hin dhufne kun martee rasuula rabbii irraa. Wanni rasuula rabbii irraa dhufe maasha Allah laa quwwata illaa billah. Malee Allahumma baarik lahu Allahumma baarik alayhi du'aa'ii godhatuuf du'aa'ii isaa rabbi si haa tolchu rabbi si haa bareechu ammallee du'aa'ii yoo kadhatteef summiin sun ni caba. Sani achitti tufuu salli ala nabii Allahu akbari subhaanallah kunniin wantoota waan jaahiliyyaa irraa dhufe malee waan islaamummaa keessa jiru miti ulamaan islaama akkasii lafa kaa'an. Mee asumaan yaada reef kaasaa turtan keessatti nama nama san nama budaan nama nyaate san faana isaa hordofuu jedhaa turtanii nama mana san keessa yookaan ammoo nama isatti kalaahurraan uffata isaa haa ta'u waan qaama isatti aanu akkasitti soysifatanii argachuun ni danda'ama. Nama isatti aanurraan akka namni sun dhaqee waan san namaa fuudhu. Hin danda'ame. Ulamaan islaamaa yoo sadarkaa karaa ittiin argatan dhaban nama isatti dhihaatuun wanni kun tooftaa fayyaati, waan lubbuuti, uffata isaa waan akka kaalsii, uffata waan akka koofiyaa inni godhatu tahe, uffata keessaan inni jalaan uffatu tahe, uffata akkasii san fuudhanii uffata san miiccanii bishaan keessatti cuunfanii yoo dhiqatan dhukkubni sun guutuun guutuu baha. Kanaafuu athara isaa ulamaan islaamaan dhorkan kana. Akkasitti argachuun hin danda'ama jechuudha. Waan budaa keessaa baasuu yookaan ammoo budaa akkaataatti nama keessaa baasan tooftaawwan jiru. Karaawwan karaa rabbiitiinis karaa rasuulaatiinis alayhi salaatu wassalaam wantoota hedduu eega kana ilaallee mee haala amma qabatama addunyaa keessa jirutti namoonni hedduun budaan baasanii dogongoroota garaagaraatu mul'ata yeroo hedduu. Tumuu, ispiikara akka malee itti banuu, wantoota garaagaraa jechuun nama san haga miidhuu gahuu jechuudha. Kun akkamitti ilaalama? Dhugumaan dogongoroota immoo wanni kunniin illee hin danda'ama waan jedhu illee osoo ilaalle. Ruqyaa namaa godhuun rasuula rabbii irraa thabate akkuma dubbannee dabarsine rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam Hasanii fi Huseen ilmaan intala isaanii lamaan qabanii rasuuli rabbii wakaana yucawwiduhumaa yuciidukumaa bikalimaati illaahi taamma du'aa isa rasuuli rabbii qabanii du'aa godhaniif ijoollee lamaan san rasuul Hasanii fi Huseen wakaana abii Ibraahiim abbaan kiyya Ibraahiim jedha rasuulli yucawwidu bihimaa du'aa'ima tanaan Ishaaqii fi Ismaa'iliin du'aa'ii tanaan shayxaana irraa akka rabbi tiksu du'aa'ii godhaafii turan jedha rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Irqihi bikitaabillaahi kitaaba rabbiitiin ruqyaa godhachuullee namni biroo ruqyaa namaa gochuun akka danda'amu. Ulamaan hedduun kun waan irra gahanii arga irraatti ulamaan islaamaa lafa kaahanii kun rakkoon qabu garuu bakki rakkoo qabdu. Mata duree jinni baasuu budaa baasuutiin gochoota fofokkataa waan sammuun namaan fudhan waan gariin islaamummaa keessaa nama baasu warra fayyadamu jira. Warri budaa yookiin jinni waan kana yaalla jedhan. Jarri kun lamatti qoodaman wanti jarri dalagan tokko shirkiyyaata waan shirkitti rarra'u. Tokko immoo muharramaata waan haraama ta'u. Ka shirkii hin taane. Ka shirkii ta'u waan akka xalaasima katabuu jechoota yaktubuun alqur'aana yookiin qur'aanaa fi jechoota biroo wal keessa makanii waan akka dhiiga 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 haydii fa'aan katabuu waan akka najisaatiin katabuu waan akka wantoota fofokkataa afaan namaa dubbachuu hin dandeenye hedduu jira. Wantoota akkasiitiin katabuu waan najisaatiin katabanii isa kana ofitti fannisuu Gariin isaanii immoo waan akka foon foon adurree foon saree fa'aa ciranii xabbasanii foon sanii waa katabanii nama nyaachisu jira waan akkasii sun bakka. Sheexaaniyaat shirkiyaat warra yaadu warra bifa kana yaalu jira. Garii waan akka gogaa qeerransaa gogaa waraabessaa fa'a mummuranii xixiqqeessanii asirratti namaaf fannisuu kama nahaa rasuulullah haadha mina shirk kunniin shirki rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam wantoota shirkii wayita lakkaa'an naha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tamaa'im tamaa'ima rasuuli rabbi dhoggan wantoota ruqaa ruqaa ka amma ruqiyaa sanii miti ruqaa rasuuli rabbi dhoggan tiwalaa dhoggan tiwalaa jechuun isin dura dubbannee dabarsine tiwalaa jechuun sihrul mahabba sihrii jaalalaa jaalalaaf falfala jaalalaa namatti godhan. Wantoonni kun kulli dhorkaadha. Waan akka tamaa'ima rarraasuu asirratti waan akka ija tiksaa, budaa tiksaa, namarraa baasaa jedhanii wantoota akkanaa kun shirkiyyaata. Shirkii qulqulluu. Yookiin immoo qubeelee hin beekamne harkarra namaa katabuu. Qubee jiim haa waan dubbifamne. Koodii sheexaanaati kun hundi. Warroonni waan kana dalagu. Gariin gariin kallattiidhaan illee as bahee akka shirkii hin qabne fakkeessuu danda'a. Oduu amalee natti ol hin seeninaa. Jechuun oduu amalee natti ol hin seeninaa ija keessan gadi qabadhaa. Wayita ol seentan. Fakkeessuu jechuudha. Ganama kana subii salaattee siin jedha. Kun siistama diraamaa hojjetudha diraamaa. Jechuun akka namni sun isa amanuuf. Feekiidha soba. Fakkeessee ka'eetu achi jalaan waan biraa gabayata. Wantoonni kunniin shirkiidha. Islaamummaa keessaa nama baasa. Namni ganda iddoo akkanaa dhaqu. Akka isin dura dubbannee dabarsinee jira. Nama dawaa godhuu fi nama sihirii dalaguu akkamitti adda beektaa keessatti akkasuma ammallee wantoota ittiin jarri baasan keessaa gariin attakiil. Takiil jechuun namatti fakkeessuu ol seenee namtichi ija cufadhu jedhaan. Yoo inni cufatu maal argaa jirtadhaan achi wayituma dhufa shayxaanni. Ija isaa fuulduratti dhufee taa'ee itti haasa'a. Ebaluu ebaluu si godhee waan akkanaa taate dawaan keellee kana kana jedhaan. Kunillee haraama shirkii. Hin jiru quraana hadiisa rasuula rabbii keessa salafa duraan dabran keessa hin jiru. Kun tooftaa shayaaxiin ittiin qalbii banii aadam ittiin cabsee gabroonfatuuf seera rabbii ittiin diiguuf baase malee kun waan ittiin nama yaalanii miti matuun isaa dhukkuba. Akkasuma amma ammas warroonni waan kana baasu gariin haga sadarkaa waan akka waan dawaa hin taane namatti aarsuu. Fakkeenya dawaa osoo ogeessi fayyaa qorate baalli sun baala summii fa'a ta'u. Ka qorannoo takka irratti hin gaggeessin baalli sun nama miidhuu danda'u jeequmsa sammuu uumuu danda'u haga sadarkaa nama maraachuu gahu baala maalummaan isaatu hin beekamne ka qorannoon isaa tokko mirkanaa'in baala meeqaatama sitti guuranii baala isaan garii dhiqadhu garii wantoota kanniin ka osoo qoratame baala summii ta'uu danda'u hedduu bifa kanaan kan namatti godhanillee jiran haga sadarkaa gariin kophee namatti aarsuu Kophee namatti aarsu. Kophee namatti aarsuu. Goommaa namatti aarsuu. Goommaa namatti aarsuu. Barbaree aarsuu. Barbaree aarsuu. Gariin ka ifaa dhaamsanii sagalee waraabessaatiin. Ifaa dhaamsanii akka waraabessaatti iyyuusan. Kun kulliin isaa Azaana mata duree biraati. Azaana mata duree biraati. Kun warra akka waraabessaa godhatu. Ifa qara'ee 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 sochoosuu yoo dadhabe imaan isaa sadarkaa bineensaatti tarkaanfata. Sadarkaa gara waraabessaa jijjiiramuun ifaa dhaamsaa jedhee akka waraabessaatti namni hundaan callisaa dhee wayita inni asii akka waraabessaatti yuusu bahu malee jedha jinniin. Kuni kun kun wanti wantoota ilma namaatiin taphatan keessaa waan akkanaa immoo ganda hunda keessa ciisa bakka hunda keessaa mul'ata waan akkanaa haraama hin jiru. Wanni sadarkaa kana ilma namaa geesse achitti nama rakkise yoo ofii baasuu hin dandeenye namni muuxannoo isaa eegan ta'in ogummaa isaa eegan ta'in erga imaan isaa sochoosuu dadhabe nama birootti dabarsuu qaba malee wantoota dhoqqee caccana akkanaa keessatti namallee ofiillee kufee namallee kuffisuu hin qabu. Kana biratti ammas tuumaa daangaa dabre. Hadiisa garii keessatti nama budaan yookiin jinniin qaama seente haga tokko dhahuun ni jira. Tuumaa daangaa dabre garuu haga sadarkaa qaama medeessuu, qaama barbadeessuu, qaama ibiddaan gubuu nama kaawiyyaadhaan baasu jira. Jismii namaa irra kaa'e. Jismii namaa kaawiyyaa itti godhee. Kaawiyyaa biraatitti godheeti wayita kaawiyyaan oo'e. Jismi isaati wayita akkana xash godhu. Bahu malee dha yoo sadarkaa nama kaawiyyaa akka carqiititti kaawiyyaadhaan godhu. Ibidda fidaadhanii ibidda kana gadi qabanii nama 4-5 waa itti aarsinadhanii nama akkasitti du'e jira. Nama nagaa qabu kan nama 7-8 irra jiganii qabanii osoo ukkaamsan kaleen miidhamtee tiruun miidhamtee Haga sadarkaa qaamni isaa osoo ruuhii osoo budaan sun yookiin jinniin yookiin hisdiin sunuu keessaa erga bahe booda fayyuu hin dandeenye. Dhiibbaa qaamaa irra geessanii dhiibbaa qaamaa. Kun kulliin isaa waan qoosaadha. Hawaasaan taphachuudha kun qabeenya uummataati. Inni biraa ammas tumaa kanarratti Teemiyyaa ulamaan harkatti qaban. Teemiyyaa naga 300 garafaadha. Majmuul Fatawa keessatti ulamaan Islaama harka qaban nama mas'alaa qawlii Ibn Teemiyyaa san fudhatee sadarkaa shaxxee ulee qabatee sookettii qabattu ofirraa baasee yookiin shahnii chaarjii baafatee chaarjiidhaan ilma namaa kana shafaxuu jira. Tumaa daangaa dabre. Tumaan kun dhorkaadha. Alangeedhaan maalidha? Haga sadarkaa qaama dirmameessee qaamni namaa kun jijjiiramu. Nama sadarkaa 4 5 wayita qaban harki isaa cabu irra taa'anii namni osoo eegaa ruhii wanti sunuu keessaa bahe boodayyuu ka qaamni isaa miidhamu jechuudha. Jecha Ibn Teemiyyaa ulamaan Islaamaatu harka qaban laa daliila alayhi. Ibn Teemiyyaa ta'ee fi miti namni ma'suumni hin jiru al-ma'suumu al-wahiidu fi haadihi al-umma rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Tikfamaan ka waa hundarraa rabbi isa tikse ma'suumni ummata Muhammad keessa Nabi Muhammadiin qofa. Sani achitti sahabaan kamuu ni khata'a hin dogongora. Aalimni kamuu ni dogongora jecha isaa irratti gocha isaa irratti dogongora jira. Ilma namaati. Dhoqqee irraa uumame mucucaatuu danda'a. Kanaafuu tumaan Ibn Teemiyyaan 360 akkasi lafa kaa'u ulamaan Islaamaa harkatti qaba. Warroota kana qabatee ma Ibn Teemiyyaa jedhee mi Majmuul Fatawa keessa jiraa mi nama naan jedhee nama mormi jira. Kanarratti ulamaan irratti godhanii jiran. Hin jiru waan hin jirre waan salafa duraan dabre irraa miti hin dhufne waan ta'eef. Haga san takkaa lama shaxxisuun hin jiraadha. Rifachiisuuf jecha. Ammas sadarkaa hawaasa waan kana warroota ogummaa Qur'aana Rabbii hin beekne. Qur'aanumaa cabsu. Warra Qur'aana qara'uu isaatiin hin beekne. Wayituma inni qara'uu aayatal kursii tana seeraan qara'uu hin beekne. Kan wantoota inni godhu keessatti shirkii adda addaa argitu. Sheeka jedhamee amaamaa marate gorfaa takka fudhate yookiin xarafa baadiyyaa takka keessa taa'e ummanni ganama galgala makiinaa baasa yaabbatee itti yaa'a. Tuffiin inni achi nama tuffatu. Abaarsi inni achitti nama abaaru. Arrabsiin achitti nama arrabsu. Gariin fa'a ispiikarii gurguddaa mana gahu kana kan takkitti yoo bante dibbee gurraa cabsu kutu. Ispiikarii 2 3 mana kana keessa kaa'ee yuutuubii irraa sudee fi shuree miidhaan baasa. Namni sadarkaa yuutuubiidhaan jinnii baasuun maali? Osoo ulamaa fi ummanni ganii bil ulamaa ummanni ganiyyiidha. Ummanni dureessa ulamaa fi du'aataa fi ummata beekumsa gurguddaa qabu. Ogummaa fi muuxannoo kana qabuun guutu. Haga sadarkaa namni yuutuubii irraa ispiikarii gurguddaa kana namatti banee dibbeen namaa citu gahu takka gahuun maaliin? Kanaaf kunis dogongoroota. Ammas dogongoroota garii jiru keessaa haga sadarkaa mallaqa humni namaa hin dandeenye olitti nama gaafatu. Mallaqa gurguddaa humni namaa hin dandeenye. Baasee namni dhukkubsate rakkataadha. Waan ati gaafatte hunda sitti kenna. Mallaqa gurguddaa humni namaa hin dandeenye olitti fe'anii ka sammuun namaa yeroo tokko tokko bakka gariidhaa yoo dhageesse. Haga sadarkaa 200,000 akka birrii Itoophiyaa birrii keenyaatti 300,000 walakkaa miliyoonaa. Namni kun isa duuba odeeffatee abbaa qabeenyaa ta'uu mirkaneeffatee yookiin ministeera wahiiti yookiin hojjetaa mootummaati yookiin waa wahiiti jedhee erga mirkaneeffatee booda gatii haga ogummaa namticha sanii wal qabatu mallaqatti ol kaasa. Istirzaaq ogummaa isaatu hin qabu, dandeettii isaatu hin qabu, namarratti barate, namarratti of yaale, namarratti of argate iyyuu inni osoo namarratti yaalu. Ammas dogongoroota jiru keessa iddoo tokko tokko bishaanitti qara'anii bishaanitti qara'uu rakkoo hin qabu. Bishaan akka zayitii waan akka reef dubbannee dabarsinee jira. Bishaanitti qara'anii garuu karaa gulukoosiitiin kennaniif. Gulukoosii. Warra gulukoosiin kennu jira ogeessa fayyaa ta'e. Budaa baasa. Budaa baasa. Bishaan quraana itti qara'e gulukoosiin ciibsee gulukoosiin itti yaasa bishaan. Ogeessa addaa jedhamuuf Bishaan immoo qulqulluu. Ogeessa addaati jedhamuuf immoo dhugummaan karaa saniin kennuun ta'a. Eessaan ogummaa kanaatiif bishaan qulqulluu qaama namaatti hidda namaa keessa yaasuun seera ogummaa fayyaatti akkamiin ilaalama? Kun ogeeyyiin fayyaa osoo qoratanii dhibee gurguddaa qaama namarra geessuu danda'a. Haga sadarkaa qaama seeraatu isa gaafachiisuu danda'a wanti kun. Nama gulukoosiin bishaan qulqulluu quraanatti qara'e. Itti naqu. Gulukoosiin namaa kennu jira. Kun hin ta'u kun guutuun. Waan hin dandeenye waan hin beekne keessa seenanii qaama namaatti taphachuu haraama. Namni sun osoo itti laafa nama harka akka du'u taate gumaa kafalta. Qatliidha kun ajjeesuudha. Inni biraa ammas nama halaala isaan taane dhiirri dubartii harkaan qabatu yookiin dubartiin Dhiira harkaan qabatu. Dubartiillee ruqyaa waan gootuuf. Dubartiillee ruqyaa godhuun wanni dhorku hin jiru shari'atti bakka huduuda shari'aa aadaaba shari'aa eeggatte jechuudha. Wanti sagaleedha. Ruqyaan sagalee. Sagalee irraa kan hafe biifuu. Biifuu jechuun hancufaa fi qilleensa kan wal makate dubbannee dabarsinee jira. Sadi qoodama. Taflii, nafthii, nafkhii. Tafliin afaan Arabiititti hancufa qulqulluu kan qilleensaa waliin makanne hafuura. Nafkhiin immoo kan hancufa hin qabne qilleensa qulqulluu jedhanii afuufu. Naftiin immoo hancufaa fi qilleensa ka wal makate. Ruqyaan sadadittuun jirtii keessaa inni filamaan hancufaa fi kan qilleensaa wal makate. Isatu rasuula rabbii irraa thabatee dhufe rasuula rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu namni ruqyaa tokko wanti inni jasada yookiin qaama nama itti qara'uu san tuquuf isa barbaachisu hin jiru. Li'annahu wantichi sagalee fi hancufa irratti rarra'a. Kana achitti harkaan qabatuun yoo bakka humnaa olitti dabree fakkeenya namni dhukkuba kanaan qabamu yeroo garii utaalee waa cabsuu nama dhahuu sadarkaa namatti fiiguu bira yoo ga'e sun lubbuu mata duree biraati. Sun mata duree lubbuu ta'e baraaruu namuma isaanuu akka inni hin miidhamne baraaruuti. Namni gariin gara bilillee fiigee bilillee cabsu jira kan fooqirraa utaaluu fiiguu jira. Shari'aan naan hayyamu jettee harkaan qabuu dhiisuun sun dogongora. Sun dhimma lubbuuti. Dhimma lubbuuti sun mata duree biraati. Sani achitti akka waan shari'aan yaalinsaaf waan kana halaala godheetti mata duree kana qabatanii ogeessi fayyaa qabachuu hin danda'a. Ogeessi fayyaa harkaan qabachuu ni danda'a. Sunuu yoo bakka dhiiraaf dhiirri dhabametti bakka dubartiif dubartiin dhabamtetti sun waan ulamaan islaamaa lafa kaa'e. Garuu ogeessi fayyaa waan inni qabatuuf qaamarraa wanta yaaluu qabu kan harkaan qabatuu qabu. Meeshaa isaatiin tuquu danda'u yookiin waan akka lilmoo yookiin marfeetiin tuquu danda'u yookiin hodhuu waan isa qabsiisu jira sababni harkaan isa qabsiisu. Ka ammoo ruqyaa warra namaa qara'uu kuni wanni isa qabsiisu hin jiru. Kanaafuu dogongorri warra ruqyaa godhu gariirraa mul'atu yeroo garii qabxii kanni. Qabxiin biraa ammas dogongoroonni mul'atan keessaa tokko yeroo jinnii dubbisan. Jinniin qaama nama seene kana keessaa itti dubbatu. Akkuma dubbannee dabarsine yoo sihrii ta'e ka dubbatu jinnima. Sihriin hin haasawu. Sihriin dawaadha malee jechoota malee sihrii waan haasawu miti. Sihrii waa sadiitu wal gahee sihrii ta'a jennee dubbanne. Ka sihrii dalagu takka dawaa yookiin dawaa yookiin jechoota. Dawaa yookiin jechoota wal qabata. Sadaffaa jinnii sihrii san tajaajilu. Ka sihrii san bira taa'ee eegu. Sihriin tokko itti nama godhamu sihriin gosa lama qaba gurguddatti. Akka gosaatti gosa lama qaba jennee dubbanne. Sihrii dawaatu jira ka dawaa qofaa keemikaala. Walitti waa keemikaala adda addaa godhanii waan akka meerkurii, zi'ibiqaa waan adda addaa makatanii jechuudha. Dawaa adda addaa keemikaala adda addaa makanii namatti godhan suni waan jinni wal qabatu miti. Suni dawaa adda addaatiin ni baya. Qur'aana rabbiitiin illee ni baya. Harki guddaan jinnii sihriin immoo jinnii wal qabata. Wayita nama tokko jinni sihriin itti godhamu waan sadan kana wal harkisee qaama namticha sanii bira jira ka itti godhamee san. Falfalaan dura itti godhee sun dhaabate. Lammaffaan falfala. Sadaffaan ka falfala san tiksu jinnicha. Kanaafuu wayita itti qara'an ka keessaa haasawu sun jinnii falfala san tiksu malee sihrii miti. Sihrii laa shay'a. Shay'i waan haasahuu miti ree waan qaama dubbatu miti. Kanaaf jinnii yookiin sihrii keessa yookiin waan akka budaa yookiin akka hisdii yookiin hinaffaa wayita qaama tokko keessa haasahu sadarkaa waan inni jedhu akka waan qur'aanaan bu'eetti dhugoomsurra fudhatanii ilaalcha saniin waan itti amanan jinnirraa dhagahan saniin rakkoo biraa uumuudha. Maal jechuu? Yeroo amma fakkeenya nam tokko. Dhugoomsu jechuudha. Eeywa yeroo nama tokko jinni itti qara'an hin dubbata jinni yookiin budaan keessaa ni haasofti. Eenyu itti godhee jedhee gaafata. Namni itti qara'u kun. Jinniin xabi'aa isii irra hedduutti hin kijiban. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما صحيح حديث صحيح كيس رسول ربي قافا أبا هريرة زكاة الفطر تكسو رسول التكنن إيجي جدا جنيتش دفه إن إن قبل أبا هريرة ويا ميكا كجيبه Guyyaa lama kijibee sadaffaa qaba. Sadaffaa irratti illee kijibee kute. Garuu waan ilmii qabdu waan ilmii dhugaa dubbatee dabre malee sadaqa ka wahuwa kadhuub kijibaa ta'uu wajjin laal shayxaanni hundi ni kijibde jechuudha. Jinniin hundi hin kijibdu wanni asitti. Jinniin garii mu'minaa ni jiran jinnoonni. Garuu wanni jinni irraa shayxaana ta'e sarara rabbiitiin ala bahe keessatti jinniin mu'minaa maal godha qaama namaa keessa? Jinniin rabbitti amane namni rabbitti amane maal godha nama darara. Namni adaba qabu namni sirna qabu namni kan rabbii butamee maal godhaa nama darara sila aslitti qaama namaatu hin seenu. Kanaafuu akka waan nama rabbii of fakkeessaa jinniin garii wayita haasa'an quraana si wajjin qara'an wayita qaraatu. Dhikrii sitti jedhan yookiin isaanuu da'waa si godhantu jira. Namni kana kanaan sobamee jechoota isaan dubbatan wayita nama dhukkubu kana keessaa haasayan dhugoomsa. Namni gariin eenyu si godhee yoo jedhanii nama narraa baasaa kaa jedha jinniin yookiin budaan. Kophatti isin hima. Hin baasan. Gurratti wayita inni itti himu adaadaadha jedha yookiin eessuma yookiin abbeera yookiin fira yookiin hiriyyaa keessaa jedhee hima. Hin baya jinniin. Sihiriin sun yookiin budaan sun hin baya. Garuu jechi kun hin bahu uummata keessaa. Mataa san keessatti hafa. Mataa keessatti hafe gaafa ganama lafti bariidu manni billaha fi faasii guuratee olii yaa'u. Haadha hojiiwwan shayxaanaa keessaa tokko yoo ofii si dararuu dadhabee ka ofiitii kasaaree gubatee ka lixu ta'e ummataa fi hawaasa jidduutti ibidda naqee biraa kuta kijibaan. Tokkoffaa nama itti godhe beekummaa barbaachisa iyyuu aslan. Erga rabbiin baasee nama san baraare haga danda'e namticha amma booda of eegu. Wanni waan hunda qotanii akka waan jinnii waan hunda dhugaa dubbattu yookiin budaan sun gaybaa biraa beeytu yookiin waan hunda dhugaa dubbattu godhanii wanni jinnii hunda dubbisanii haasofsiisaa oolaniif hin jiru. Ulamaan Islaamaa hangi irraa hayyamamu akkuma Ibnu Teemiyyaan rahmatullah alayhi namatti hin qara'an Ibnu Teemiyyaan. Wanta namatti qara'an jinnii gariin dubbisan. Hatta harka jinnii nama shahadaa qabsiisantu jira Ibnu Teemiyyaan. وكذلك إيه ابن القيم اللي رحمة الله عليه حتى أنه كان يرسل بعضا من أصحابه ابن تيميان hiriyoota isaa keessaa nama garii ergee ابن تيميان bahi siin jedha rabbi sodaadhu siin jedha jedha itti naa himaa jedha Ibn Teemiyaan. Jedha qa'ee namtichi yookiin darasichi sun wayitatti himu Ibn Teemiyaan akkana akkana siin jedhan ani hin baha jinnichi. Subhaanallah. Akkuma imaamu Ahmad san jechuu. Yeroo garii immoo ofuma isaaniitiif wayita namatti qara'an ni dubbisan. Hangi ulamaan irraa hayyamu dhukkuboota keessaa maal fa'a irraa qabdee maaliif akka dhukkuba qaamaa sahee namni of duraaf hin dararamne. Amma nama ilkaan dhukkubu, tiruu dhukkuba, mataa dhukkuba, dhiiga qaba. Dhukkuba qaamaa mana hakimaa wayita dhayxu hin jiru. Ilkaan maraachaa bula. Jinnitu qabe. Rakkoo qaamotaa dhukkuba qaamotaa sehanii mallaqa fixanii lafa meeqa deemanii gaaraa fi qilee meeqa bu'a namni. Kana beekuun barbaachisaadha. Akka waan kanarraa of qusatu. Eessa fa'a qabdee maal fa'a godhaa turte beekuun barbaachisaadha. Of duraaf akka of eeggannoo godhu. Yeroo garii jinnoonni dhukkuba qaamaa fakkeessanii ittiin nama dararantu jira. Harka namaa laamshessuu, nervii fa'a fakkeessanii qaamni namaa cinaan tokko sarara namaa ajaja namaatiin ala bahuu namarratti laamsha'uu qaamni. Wantoonni kunniin qaama dhukkuba sehee dhukkuba qaamaa sehee namni mana hakiima adda addarraan deema. Kana adda baafachuuf gaafachuun ni danda'ama. Akkasuma yoo jinni nama rabbitti hin amanne ta'e jinnichi sun yookiin budichi sunu nama rabbitti hin amanne ta'e gorsuu rabbi sodaadhu du'aayii godhanii fi da'awaa itti godhanii shahadaa yoo dandeesse yoo jinnicha ta'e shahadaa qabsiisan budaa shahadaa qabsiiftee siistama san wajjin hin deemu. Kunillee hafuura jinniitu keessa haasa'a malee summiin isaa kallattiidhaan namtichi sun achii quban qabu. Wayita jinniin asii budaa wayita asitti qaraatu waan achii inni beeku baay'een jiru. Amma namni gariin waan inni achii beeku si'a. Waan inni achii itti dhagahamu. Itti dhagahamu si'a namni gariin. Kun yeroo hundan argamu yeroo tokko tokko ni argama jedhan ulamaan. Ni argama jedhan. Keessattuu yoo namtichi niyyaadhaan niyyatee kan nyaatu ta'e subhaanallah. Kanaafuu waan akka da'waa itti godhuu rabbi sodaadhu jedhanii adabachiisuu akeekkachiisuu kun rakkoo hin qabu. Sanii achitti wanni jinniin haasa'u budaan haasa'u ebaluutu itti godhe ebaluu akkana na godhe wantoota inni haasa'u kana dhugoomsuu dhabuudha. Keessa akka dhugaallee jiraachuu danda'a. Guututti akkuma fakkeenya Abi Hureyra irraa waan irraa dhugoomsan qaban rasuula jinni irraayyuu. Sadaqaka dhugaa dubbatee jira. Wahuwa osoo kijibaa tahuu dhugaa dubbatee jira. Gaaf garii gaafa kijiballee dubbatan qabu gaafa dhugaa dubbatanillee qabu. Akkuma hadiisa biraa keessatti jinniin asii ol baatee malaa'ikaa wantoota ardi irratti ta'uu taa'u. Qadara rabbii irraa waan tokko tokko jarri haasoftu jinniin dhageessee takka keessaa garii dhibba takka yoo dhagaa 99 kijiba itti dabalan jedhe keessaa dhugaan takka ni jirti yeroo tokko tokko. Guututti kijiba jechuun hin danda'amu. Garuu irratti hirkatuun dhugaa jedhanii fudhatuun dogongoroota keessaa tokko kun. Kanaafuu namni jinnitti wayita qara'u waan hunda intarvii godhaa ooluun intarvii keessatti immoo namni kun iccitiidha jireenya. Intara yeroon sun hintara. Intara ammoo san qofaa miti. Wanni kun iccitiidha. Wantoota akkasii viidiyoo waraabanii sagalee waraabuun amma bakka adda addaatti hin jira. Biyyuma keenya keessa bakka adda addaan jira. Keessattuu warri dawaa akkanaa dalagu beeksisa isaatiif jedhee yeroo namni maraatu wayita nama itti qara'an iyyee namni gangalatee waan biraa ta'u qaama biraa keessa jiru wayita inni of hin beekne viidiyoo irraa waraabanii akkanatti nama yaalaa jirra jechuudhaan namni waan biraatiin beeksifatuu hin danda'a. Dhukkuboota akkanaa ni yaalla jedhee yoo ogummaa isaa qabaate beekumsa isaa qabaate gochuu hin danda'a. Walaakin yooma namtichi sun erga of beeke booda hayyamsiiftee viidiyoo san ka gadhiiftu ta'e namni kun haadha qaba, obboleettii qaba, ilmaan qaba. Arguu hin danda'u. Viidiyoo akkasii san arguu hin danda'u. Kanaaf ulamaan islaamaa wantoonni akkanaa kun iccitii eeguudha, iccitii tiksuudha. Iccitii tiksuun immoo waajiboota, dirqamoota muslimni haqa muslimni muslimarraa qabu keessaa tokko. Kanaaf wayita namni akkasitti of hin beekne san waan inni haasa'u guutuu fuudhanii bakka adda addaa deemuu, viidiyoo adda addaa isarraa waraabuun haraam. Haraam shari'aa islaamaatitti. Keessattuu sooshaal miidiyaa irra gadhiisuun. Eeywa. Kunniin haraam jechuudha. Maashaa Allah. Qabxiiwwan waa'ee budaa jalatti barbaachisan hedduu hawaasa keenyaaf barsiisaa ta'an akkasuma immoo waan nama keessatti shakkii ta'ee waan nama jidduutti illee akkasuma immoo baay'ee nama walitti buusaa ture furmaata ittiin argatan jedhee yaada. Mee qabxiiwwan haga ammaa kaasaa turre keessaa yookaan immoo qabxiiwwan haga ammaa kaasaa turreen alatti qabxiin as keessatti hafe jettanii isin yaadda yoo jiraate kun sagantaa gara goolabbiitti deemaa jirra waan ta'eef carraa akkana irra deebi'anii nama biraa argachuu dhabuun waan maluuf sagantaa akkanaa argachuu dhabuu waan maluuf waan hafe jettanii sammuu keessan keessatti hafe yoo jiraate dhaamsaa waliin du'aa'ee waliin sagantaa kana nuu xumuraas ta'u. Baarakallahu fiika jazaakallahu khayran. Kuni dura waan hunda guutuu waan haasaamuu qabu mata duree kana dandeettii itti qabna jennee ittiin seenne dura. Yaadachiisa hamma rabbi nu laaffiseedha malee wanni irraa hafe hedduu jira. Waan irraa hafe kaan hin beekne fa'aa jira. Tarii waan irraa hafe kaan hin beekne ulamaani gurguddaan ulamaani kibaarri mata duree kanarratti xiyyeeffannaan gabbahanii uummataa ibsa guddaa fatwaa gurguddaa sagantaa akkuma dubbannee dabarsinee sagantaa masjida irraa qabee haga uummataatitti wanta akkanaa kun uummataaf dhiyaatuu qaba. Kanaaf wanni irraa hafe baay'een jiraachuu danda'a. San keessaa garri dhumaatti dhaamsi an qabu warra budaatiif warra dhukkuba kan ofitti beeku. Warra osoo beeku nama nyaatuuf jechuudha. Warra xiyyeeffatee karoorsee waan kanaan nama nyaatu hojiin kun hojii maasiyaa gurguddaa keessaa tokko. Muslimni muslima dararuun haraama. Erga ijji isaa summii qabaatu summii keessaa immoo hamaa qabaatu of beeke namni waan arge kamuu waan isatti tole kamuu maashaa Allah jedhee summii isaa san cabsuu qaba. Ulamaan islaamaa namni budaa tokko an qasdin beekaa osoo beeku itti karoorsee nama tahee ajjeesu yookiin miidhuu yoo ka ajjeesu ta'e irra hedduun ulamaa gumaa ni kafala jedha yookiin immoo qisaasa irraa baha. Ulamaan gariin warri qisaasni yookiin immoo hin ajjeefamaa bakka sanni ajjeefama warri jedhu warri didu jira. Li'annahu gumaa waliin fakkaatu ture harka walirraa kafaluun. Inni ijaan ajjeesee garuu ati shugguxi yookiin immoo sayfiin isa ajjeesuu waliin fakkaatu yoo wanni kun baay'inaan itti deddeebi'e inni nama ajjeesu baay'inaan kan itti deddeebi'ee yeroo hedduurraa mul'atu tahe gaaf kana ni ajjeefamaa ulamaa jedhu jira. Nama ajjeesuun ijaan budaan nama dhahee nama ajjeesuun karoora isaatiin ofirraayyuu himee yookiin i'taraf ofuma isaatiifuu himee amanee yoo ka jedhu taate wanni kun yeroo hedduu kan itti deddeebi'u ta'e yulhaqu bisaahir akkuma nama falfala hojjatee falfala nama ajjeeseetti walitti hidhama jedhan ulamaan islaamaa. Yoo ammoo waan yeroo tokko tokko qofarraa mul'atu ta'e hin ajjeefamuu garuu gumaan ni kafalama jedhan. Lubbuu namaa qofaa miti. Yoo meeshaalee ka balleessu ta'e hin kafala. Yoo beekaa ittiin iyyatee xiyyeeffatee ka rukutu ta'e. Fakkeenyaa waan akka konkolaataa fiigaa jirtu dhahuu garagalchuu yookiin immoo meeshaa tokko caccabsuu yookiin immoo mana tokko sadarkaa mana sadarkaa gubuu Waan akkasii san ofii isaati natu niyyatee bifa saniin dhahe jedhe yoo jedhe yoo amane ulamaan islaamaa meeshaa san ni kafala jedhan. Kanaafuu dubbiin dubbii hamaa jechuudha. Yoo har'a namni isarraa kafalu dhabamellee guyyaa qiyaamaa gaafa mallaqni hin jirre, gaafa wanni meeshaa ta'e ati kafalte hin jirre, gaafa atadruuna manil muflis irra hiyyeessa namaa jechuun eenyu akka ta'e beektu gaaf kaan rasuulli rabbi gaafannaan nu keessaa hiyyeessa jechuun nama meeshaa hin qabne, nama mallaqa hin qabne, nama jiruun isaa tartiiba hin qabne jettee sahaabaan deebifnaan kanaa miti rasuulli kaan gaafadhe. Muflisa yookiin khasaaraa namaati. Hongayaa akka harki isaa biyyatti maxxane jechuun ka guyyaa qiyaamaa nama salaata, sooma, zakaa, ibaadaa hasanaata khayriiwwan kana tuulatee dhufee garuu wayita dhufu maasii khayrii guutuu osoo qabu wayita dhufu immoo waqad jaa qashatama haadha kan arrabsee waqadhafa haadha kana zinaa fi waan adda addaatiin darbatee wa akala maala haadha qabeenya nama kanaa nyaatee jira wa daraba haadha wa safaka dama haadha dhiiga kanaa nama kaanii gannaqee nama kaan dhahee kaan arrabaan tuqe fayu'khadhu ee maasiyaa khayrii isaarraa guuranii bakka maasiyaa inni arrabaan nama tuqe ijaan nama dhahe waan inni nama godhe san khayrii isaa sanarraa guuran wanni haga guyyaa qiyaamaa ammoo namni khayriitti hajamu hin jiru. Yoo khayriin isaa dhumte moo jedhe rasuulli maasiyaa namticha inni miidhee isa san achi as fuudhanii isarratti fe'anii isa lachuu walumatti ibidda jahannamitti darban jedhe rasuulli. Kanaaf namni budaa tokko har'a namni sin beeku nama dhooytee yookiin ajjeeftee yookiin qabeenya tokko miitee nama tokko sarara jireenyaatiin ala baaftee sababa fedhii keetiitiin dhooyte yoo har'a namni sirraa kafalullee atillee amantee kan hin kafalle ta'e guyyaan qiyaamaa hin dabarre waan bira dabarree miti. Kullu aatiin qariib immoo wanni dhufaa jiru hundi kaluu jira. Waan dabareetu fagoo guyyaa kaleessaa irra amma waggaa 100 irra kaluu. Guyyaa kaleessaa irra. Guyyaan kaleessaa umriitti hin deebi'u. Waggaan 100 maan dhufa. Kanaafuu kullu aatiin qariib akkuma har'a addunyaatti of agarre guyyaa tokko guyyaa qiyaamaa of argu jirra dirree qiyaamaatti maasharitti. Akkuma amma duniyaa tana duraan beeknu osoo hin beekin duniyaa tana dhufne of agarre. Kanuma guyyaa tokko dirree maasharitti of arguun kennan oolu waan ta'eef warri keessatti warri budaa ija kan ofitti beektan summii kanaan akka nama miidhaa jirtan beektan ittaqullah rabbii keessan sodaadhaa dhikrii heddummeessaa dhikriin summii teessan ni cabsiti nama jaalattanii dinqisiifattanii ajaa'ibsiifattan yookiin hinaaftan du'aa'ii godhaa fi akkuma dheengadda sagantaa dabre keessa dubbannee dabarsine. Ammoo warra sihrii dhaqu warra sihrii namatti godhu musliimootuma isaaniif illee dhaamsa qaba. Yaa nama falfala namatti gootu addunyaa dhumtuu tanaaf jettee jiruu kaleessaa fi har'i isii wal jijjiiraa deemu ka akka tokkotti hin teenye atu argitu beektu umrii namaa akka yoom dhumu hin beekneef jettee obboleessa akka keetii obboleettii akka keetii jiruu bareedduu isaa socho'aa jirtu rizqii bareedduu isaa socho'aa jirtu barumsa bareeda isaa deemaa jiru qaama bareeda inni qabu fudhatama bareeda inni qabu hinaaftee dhayxee sihrii itti goote har'aaf tarii inni miidhamee duniyaarraa hin gala garuu guyyaan qiyaamaa hin dhufa. Qiyaamaa dura immoo duniyaa tana gubbattuu rabbi harka sii deebi'u ta'a. Tokkoffaa mana sihrii dhaquun, mana barjee dhaquun, mana nama waa raaguu dhaquun, mana nama waa himuu dhaquun amanuu fi kafaruu. Dubbiin dubbii amanuuf kafaruuti. Dubbiin dubbii jahannam seenuu fi jannata seenuuti. Jahannamiif jannata keessaa kam filatta? Islaamummaa fi kufrii keessaa kam filatta? Ulfinaa fi salphina keessaa kam filatta? Khasaaraa fi milkaa'ina keessaa kam filattaadha? Gaafii kana namni mana namaa mana sihrii dhaqee nama falfala itti godhu. Har'a garaan kee bobahee gubatee keessi kee kun danfee aariidhaan dhayxee sihrii itti godhuun malta. Garuu akka gubatetti nafu sunillee guyyaa tokkoon fayya. Ka ati sakaaltee mana deebiftee cabsitee nama keessaa. Of duuba deebiftee barnoota keessaa ijoollee meeqa galchitee keessattuu yeroo ammaa muslim ijoollee islaamaa akka jedhe qabxii gaarii hin finne mana barnootaa guututti fakkeenya yuunivarsiitii garii keessatti ijoollee 40 ol tamaraatantu jiran sihriidhaan. Mana barnootaa ijoollee qabxii gaarii fiddu ijoollee mataan isaanii akka kompiitaratti hojjetu doomsanii cabsanii ijoollee keessaa duba deebisanii kayooba mana barumsaa argu hifatu jibbu daftara wayitan akka daddabanu dhiiga dhiiga itti mul'atu. Ijoollee meeqa baatanii mana barumsaatti galan. Ijoolleen islaamaallee barattoonni bakki mana barumsaa kun nama hedduutu wal gaha dhikrii rabbi amaanaa isinitti haa ta'u. Keessatti bakka inni itti deebi'u Warra mana namaa mana sihirii falfalaa rasuuli rabbii hadiisa keessatti waan jedhan dubbii nabi Muhammadi dubbii namaa biraati miti. Walaa yantiqu anil hawaa nama nu jala deemnu dhaamsi isaan rasuuli rabbii himan sallallahu alayhi wasallam man ataa arraafan aw kaahinan walam yusaddiqhu namni nama sihirii dalagu falfala dalagu yookiin barjee dalagu walumatti lakkaa'ama jedhu arraafan aw kaahinan nama raagu bira dhaqee hin dhugoomsin dhaquu qofa lam tuqbal lahu salaatu 40 layla salaanni guyyaa 40 rabbi isarraa hin qeebalu jedha rasuulli. Dhaquu qofa. Dhaquu qofa. Guyyaa 40 kana jidduutti yoo du'e maata meeytata aljaahiliyya du'a nama islaamummaan ala du'etti du'e jedhan. Dhaquu qofa. Yoo dhaqee amane hoo waan inni jedhu dhugaa jedhee ka garatti fudhatee gad dhugu tahe kunillee deebima afaan dura taa'a banii aadam nabi Muhammadiin afaanii bahe sallallahu alayhi wasallam man ata kaahinan aw arraafan fasaddaqahu dhaqee namni nama raagu dhugu oomse faqad kafara calaa maa unzila calaa Muhammad waan nabi Muhammad irratti bu'e hundatti kafaree jedha rasuulli. Namni waan nabi Muhammaditti irratti bu'e hundatti kafare laysa lahu illa annaar yoo toobate toobate osoo hin toobatin duniyaa irraa gallaan jahannam seenu qofa jahannam sanuu khaalidan mukhalladan ma'asiyaa gubatanii bahanii miti mana sihirii dhaquun mana sihirii mana falfala dhaqamu ma'asiyaa jahannam keessa yookiin falfala dalaguun dhugoomsoo jechuudha. Waan gubatanii akkuma ma'asiyaa adda addaa keessaa bahanii achi booda jahannamni jiru hin sehin zalaalamii jahannam keessaa bahuun hin jiru li'annaka kafarta kufran yukhrijuka an millati islaam haxirii yookiin dallaa islaama keessaa akka nama uffata mataadhaan baafatetti islaamummaa mataadhaan baafattee jirta. Kanaa ol maal jedhanii? Kanaa ol maal gorsan? Warri falfala hojjetu immoo jarru beekanii dubbanneetu dabarsinee jirra. Jinniin har'a isin isinii ajajamtee shayxaanni har'a isinii ajajamee wajjin sochoota wajjin sirbitan kun irra hedduu warra sihirii dalagu jahannamiin duratti dura dursoo shayxaanumatu jahannamiin itti ta'a. Khasaaraa inni umrii isaatti khasaaru gaafa inni duniyaarraa dabre waan ilmaan isaa taatu waan qabeenya isaa ta'u siistama jireenyaatiin ala isaan baasee ilma namaatiin ala baasee yaa'ishuu fi duniyaa ukhra addunyaa biroo keessa jiraataara bara mormi nama qaama hin dhiqanne obboleessoo nama jinniin qaama dhiqachuu isa dhoogu bishaanirraa fageessee namarraa fageessee rahmata qoma keessaa fixee sarara jireenyaa ilma namaa keessaa baasee hatta jireenya namaa keessaa miti magaalaa keessaa baasee naannoo qabrii naannoo qeeraa naannoo saree naannoo dhiigaa ka hafuurri isaa ajaahu ka seenaan isaa ajaahu khiyaanaan aakhira umritti gaafa inni duniyaarraa deemu gantummaa shayaaxiinni har'a inni isa wajjin dalagu warri siistama isaa keessa jiru kun isa ganan ilmaan isaanii irratti ganaa arguuf jiru yoo toobatan immoo yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnatu min rahmatillah yaa warra yaa ibaadiya jedhe sanu yaa gabroottan tiyya jedhe warra ma'asiyaa dalageen jedha rabbi warra ma'asiyaa cancana ma'asiyaa keessatti kufeen akkuma jarri itti kufan sanittuu ofirraa cabsee hin fagaanne yaa gabroottan tiyya yaa warra lubbuu ofii miidhaa irratti dalage zulmii ma'asiyaa dalaguudhaan of miidhe hoo laa taqnatu min rahmatillaahi toobadhaa deebi'a rahmata rabbii irra garaa hin muratina inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'an rabbi ma'asiyaa hunda seera isaa guuttannaan rabbi ni araarama allahu akbar ثم تاب الله عليهم ليتوبوا yeroo garii rabbiin osoo ati ittiin toobatin akka toobattu si affeera jedhan balbala si jalaa banee qalbii ta'e banee ofii si simata. Kanaaf warri dhukkuba ijaan nama rukutuu yookiin immoo mana namaa dhaqee mana sihirii dhaqee mana barjee dhaqee namatti waa xaxuu yookiin warrummaan mana sihirii banatee mata duree maqaa qorsaatiin maqaa gorsaatiin banatee qabeenya uummata irraa ittiin saamu kan ilma namaa lubbuu hamilee ilma namaatiin taphatu kan kijibaan hawaasa laaqu kan dhukkuba xaxaa fi fokkataa kanaan hawaasa guutuu jeequ toobadhaa deebi'aa rabbiin keessan gafuurun rahiimii yoo diddan immoo Adaabni isaallee adaabuun aliim. Ibidda laalessatu jira. Duniyaa gubbatti illee waan isin ilma namaa gootan Rabbiin isinirraa kafala. Qabrii illeen asuu jirti. Qabrii seennaan aakiraa seente. Aakiraa qabrii seennaan qabrii keessatti dubbii yoo tolte waan achi booda hundi tolaadha. Akkuma Rasuulli jedhan waan qabrii keessatti dubbiin badde taanaan waan achi booda hundi ashad hamaadha jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf hunda keenya Rabbiin dhukkuba adda addarraa nu haa tiksu. Dhumarratti immoo dhaamsi waliigala warra dhibee kanaan qabaman dhibee akka sihirii falfala budaa dubbataa dhufne dubbataa xumurraaf wayita dhibeen akkanaa dhufee maatii keessan ilmaan keessan fira keessan hiriyaa keessan keessa gale yookiin isinumattuu ka galu ta'e dhibee kana fuutanii gara biraan fiiginaa dura. Dura fafirruu ila Allah gama Rabbiittiin baqadhaa. Wanni namni sii qara'u wanti namni sii godhu dawaan qorsi adda addaa gorsi adda addaa tokko waa siin godhu illa Allah Rabbi irratti hirkatu. Haga ati Rabbi irratti hirkattee Rabbi si fayyisa. Lammaffaa nama birootu irraa qorsi jira jettee yeroo hunda namarratti hirkataan ooliin. Ufuma keetii hanga beektuun ofirratti qara'i. Ufuma keetii amma yujiibu almuxxarra idaa da'aa. Nama cinqamee lubbuun itti dhufte ka lubbuu san keessaa isa baasu rakkoo san keessaa isa baasu ana malee jiraa jedha Rabbi. Warwaadhu Rabbii keetitti wanni ati yeroo hunda sheeka aalima waa si xammaa barbaachisa jidduu keetiif jidduu jidduu Rabbiititti maaliif ati ergataa ergamaa maa goote? Kallattiidhaan ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ربي هد أما سر جرو كان رسك كلو جرى ربي حاجات يسد أجاه يسمع ربي يونسين دكان سد جلا بأس قرطمي كيسا سجلي إسا أتشيد أجهتو هذا سجليك فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. أكما يونسين قرطمي اللي كمسته يورا قرطمي ركو قرطمي ميد أما جرهن ياسرك إمسته اللي وكذلك أكما يونس نتي ورواتي وروانا إسا كيبل في بول سني دكان سني سنو ربي آخر فاستجبنا له ونجيناه من البحر نجني بر بحر إسا بافن نجني غرا قرطمي كيسا بافن من الغم چنكا كيسا إسا فونا چنكا أكسمت مؤمن توتا اللي نجا بافن جدا توكلك الجنونك لكمنك يوسد في رب رتيحة تأو inni biraa sihriin yookiin budaan yookiin jinniin hireete jireenya kee qooda jireenyaa kee jallifti jettee amante taanaan atuu imaanni kee hanqina qaba. Wanni inni fidu tokko hin jiru. Akkuma dhukkuba tiruu, dhukkuba kalee, dhukkuba bawwooti jennee dabarsinee jira. Mata duree biroo keessa galee namni of cinquun. Inni sadaffaan nama waan hunda shakku. Yoo allaattiin asiin barreeftallee jennee na tuquu deema. Yoo qofaan isa qabullee budan na tuqe. Makiinaa yoo bahee xiqqoo waa gufate har'a ganamaan ejji nu dhoyte. Waan jiru hunda yoo shakkaa dammaqaa jiraate namni akkami jireenya namni yoo aqiidaan namni yoo aqiidaan hin tolin yoo tawakkulli qoma kanas hin jiraatin toohinni yoo qoma kee kana bijjeeffatee hin qabatin hantuuta sodaatta harraageessa shakkita simbirree sirra barreeftu shakkita maasaraan kophee irra cittee guyyaan kun kiyyaa miti har'a kophee ganamaan birciqqoon harkaan harkaa buute maa inni xiyyaraan waan xixiqqishuun waan mu'minni hin qabne kana dhukkuba. Dhoqqee akkanaa kan olii gadi oofu mu'minni kanarraa qulqullu. Mu'minni laa yakhaafu illa Allah walaa yasjudu illa saahibu laa ilaaha illa Allah. Namni laa ilaaha illa Allahtti amane laa yakhaafu illa Allah. Saahibu laa ilaaha illa Allah lan yakhsha illa Allah. Namni laa ilaaha illa Allahtti amane Rabbii tokkocha malee Allah. Abdiin isaa Allah. Ka isa fayyisu Allah. Ka inni sodaatu qabu Allah. Ka dararaa fi miidhaa fi yookiin bu'aa isaa fidu Allah. Wanni achii gadi hundi sarara Rabbii keessa jira tokkochi istiraateejii ilaahii qadara ilaahii keessaa ka bahe tokko hin jiru. Kanaafuu warri waan hunda shakkitan mixiin raammoo mana keessa deemtu. Keemikaala argite yookiin sukkaara jige wahii nyaachuu yaati mixiin. Maaluma mixiin mana kiyyaa gooti. Sharadeetiin mana kiyyatti baay'attee jidduu tanaaf balbala kiyya fuulduratti waa daddarbanii yoo fakkeenya meeshaa wayii nama harkaa jige yookiin waan namni gannaquu deemu timaatiin wayiillee balbala fuuldura gad jige namatti asitti darbee a'uuzu billaa tiyya tiyya kayfa yaani hakadha ummanni nabi Muhammad akkanaa miti rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam akkana nun barsiifne kanaafuu tawakkula dhikrii kee jabeessi wayita gabbaatu wayita raftu wayita nyaattu wayita kaatu itti aansuudhaan tawakkula rabbii keetii cibaadaa kee jabeessi qur'aanni saahiba kee haa ta'u sani achitti laa yadurruka shay wanni tokko nun tuqu. Nahnu fi amaanaa bi'idhnillah. Kanaafuu dhumarratti warroota dhukkuba kanaan qabamtanii rakkoo kana keessa jirtan Rabbiin isin haa fayyisuu. Akkasuma nullee Rabbiin nahnu nullee shayxaanaa fi ibliisa irra Rabbitti maganfannaa. Isaan nu cabsanii sara Rabbiin ala nu baasanii jireenya keenya nu harkaa diiganii Rabbii keenyaan nu wallaalchisu irraa Rabbiin maganfannaa. Shiraa fi sharrii ija namaa irraa, shiraa fi sharrii ija shayxaanaa irraa, shiraa fi sharrii warra falfalaa irraa anallee isinillee warra sagantaa kana daawwatu kulli ummata islaamaa Rabbi nu haa tiksu. Tika Rabbii keessa jireenya qulqulluu haala gaariin amala gaariin nama jiraatee duniyaa tanarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Waan dogongorre anaa fi shayxaanarraayi wallaalaa fi jallina shayxaanarraa wanni nuti haqa dubbanne bareechine kamuu tola Rabbii irraayi waan balleessine Rabbi nu haa dhiisu. Jechoota keessatti yoo waan hin taane qalbii ummataa cabsinu taate suni wallaala kenna isin tuqe malee nuti isin hin tuqne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ustaaz, sagantaa keenya osoo hin goolabiin duratti gaaffii takka isiniif qaba ture. Waa'ee Zaad Poodkaastii ilaalchisee, miidiyaa amma sagantaa ittiin dabarsaa jirru kana ilaalchisee jechuudha. Wanni isin hawaasa kanaan dhaamtan maaltu jira? Wanni isin hawaasa kanaan jettan maaltu jira? Mee gabaabsaatii yeroo takka. Faayidaan miidiyaa osoo kan mul'anne tahe sagantaan amma nu haasofne kunuu faayidaawwan miidiyaa keessaa tokko. Dhaabbanni sagantaa nuti irraa haasawaa dabarsine sagantaa waan gara sagantaa sa'aatii 7 jala waan dhihaatu haasofne isinii dabarsine kun Zaad jedhama. Zaad jechuun siinqii. Siinqiin nuti dabarsinellee amma akkuma sirraan dabarsine kana siinqii isinii kennine kanattu zaadi haada kanuma zaad. Miidiyaan bishaanii miti. Bishaan hin dhugu akka bishaan hun jaban jiru kaa bishaan yoo hin jiraate. Gaazaan bishaaniin hin socho'u miidiyaan qilleensaanii miti ka dalagu miidiyaan. Tokkoffaa ogummaa, muuxannoo, hamilee, deeggarsa mallaqaati. Kana caala cimee hojjatee rakkoo ummataa jala seenee qulqulleessee ummata amantii isaa barate, ummata mirgaa fi dirqama isaa hubate oomishuudhaaf har'a miidiyaa bira yoo hin dhaabanne furmaanni biraan jiru. Karaan gabaabaan duulli gurguddaan miidiyaadhaan amantii cabsu, ka safuu cabsu, ka biyya cabsu miidiyaadhaan deemaa jiru miidiyama akkasaa saniin cabsita malee waan ummata addunyaa xayyaaraan barartu ati harreedhaan dorgomuun harreedhaan jala fiigdee dorgomuun hin barbaachisu. Kanaaf namni muuxannoo qabdan muuxannoodhaan akka bira dhaabbattan, namni ogummaa qabdan ogummaan akka bira dhaabbattan, namni meeshaa tokkocha. Meeshaa tokkocha. Maayikii takka yoo ati bitte asirraa hadiifni rasuula rabbiitiif ispoonsaruma hadiisa rasuula rabbii taate jechuudha maayikii takka yoo bitte. Hara maayikii tokko bittee miidiyaa diinii islaamaa ummata barsiisaa jiru, miidiyaa ummata tajaajilaa jiru yoo dabarsite ati maayikii miti waan ilaalamaa jiru seenaa hojjetaa jira meeshaan keessum. Kanaaf namni meeshaa qabdan ta'es meeshaadhaan bira dhaabbatu, qabeenyaan qabdan qabeenyaan bira dhaabbatu, kun immoo du'aa'ii fi hamilee jabaadhaa jechuu wal beeksisuu, wal utubuu namu sheerii yookiin laayikii yookiin sabskraayibii quba takkitti qofaan gattuutu ka sakandii takka caala sirraan fudhanne itti donyoomtee miidiyaa ambaa gadii of duuba deebi'e akka hin taasifne kanaafuu bira dhaabbadhaa jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya qaalii fi gaarii namaa sagantaa bareedaa sagantaa ajaa'ibaa kana nu dhiheessuu keessaniif hawaasa bal'aadhaaf akka isaa galutti tartiiba isaa galuun waan irraa fayyadamu hedduu isaa bayaana gootanii fi addaan baastanii ibsuu keessaniif galatoomaa ulfaadhaa isin jechuu barbaada. Rabbi isin haa galatoonfatu tika Rabbi keessa jiraadhaa baha gala keessan Rabbi isin haa tiksu. Inshaallah of durattis sagantaa biraatiin istuudiyoo keenyatti irra deebiidhaan akka wal agarru abdii qaba. Ayyee kabajamtoota daawwattoota Zaad Poodkaast hundi keessan iyyuu guyyaa hedduu nutti fudhatee sa'aatii hedduu nutti fudhatee sagantaa bal'aa sagantaa ajaa'ibaa kan isin biraan gahaa turreedha. Sagantaawwan birootiin haga walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.